Wal lolteenii tumaan yookaan akkanumatti harkaan boksii dhooyteetiniin tasuma osomaa wal loltanii akkanatti harkaan wal dhooytan, namtichi si harkatti du'e. Yookaan wal loltanii dhagama wahii fudhattee akkana dhagaan dhooytee namtichi si harkatti du'e. Yookaan namni reewoo wayita wal lole uleen faa wal dhaha, uleen dhooytee si harkatti du'e. Namni osomaa wal harkaan wal lolanii yookaan harkaan ati dhooytee yookaan ulema wahiitiin, dhagama wahiitiin fuutee akkanatti ka ati ajjeesuun iyyaa hin qabne yoo kasi harkatti du'u taate, ati akka amantaa Islaamaatti hin ajjeefamtamoo hin ajjeefamtu? Maal jettan mee, Maammadoo? Maal jettan? Namni tokko diingatuma wal loltee, osomaa wal loltanii harkumaan osoo wal dhooytan tasuma yookaan hidda faa keessa dhooytee si harkatti du'e. Akkam goota namticha kana? Atiin nama kana ajjeefte, hin ajjeefamtamoo hin ajjeefamtu? Alhamdulillah, amantaan Islaamaa kun, heerri amantaa Islaamaa heera uf danda'e. Ka yeroo kamittuu heerri isa caalu argamuu hin dandeenye jechuudha. Heerri kamiyyuu heerri isa taru haga guyyaan qiyaamaan buutuutti heerri heera Qur'aanaatii fi hadiisa Rasuulaa taru tokko illee hin argamu. Nama tokko wal loltee tasa si harkatti yoo du'e, yookaan harkaan dhooytee yookaan uleedhaan yookaan dhagama wahiitiin dhooytee yoo kasi harkatti du'u taate, hin dhageettanii miti, hin ajjeefamtu ati. Hin ajjeefamtu. Maaliif? Nama kana ati hin ajjeesan jenne, hin ajjeesa jettee waan isa wanni ati isaan dhooyte suni waan nama kana ajjeesuu danda'u jettee hin dhooyne. Ati ulema lafaa fuutee akkana aarraan ima dhooyte, namtichi ima du'e. Harkumaa wal loltanii innillee si dhahee, atillee dhooyte, achumaan du'e. Yookaan dhagama wahiitiin falaxxee si harkatti du'e. Gaafa kana jedhan, akkuma amma reef isin jedhe, من قتل عميا أو رميا بحجر أو سوط أو عصا, uleen haa ta'u, dhagaan haa ta'u, yookaan halangema wayiitiin dhooytee si harkatti du'ee, gumaa kafalta jecha. Gumaa nama dogongoraan nama ajjeesee kafalta malee hin ajjeefamtu. Namni nama ajjeese kun amantaa Islaamaa keessa bakka sadiitti qoodamaa. Tokko nama amdiin beekaan nama ajjeese, ima ajjeesa jedhee nama kana cuuphee waraan yookaan sibiila guddaa wayii fudhatee mataa dhahee hin ajjeesa jedhee kan iyyate suni hin ajjeefama. Namni ammoo شبه العمدiin ofii beekumaa wal loltan, wayita isaan wal loltu kan atillee ima dhooyte beeyteetumaan jecha, garuu hin ajjeesan jenne, gaafana hin ajjeefamtu, gumaa kafaltaa jechuudha, akkuma nama diingata nama ammootu ajjeese. Akkasi, بارك الله فيكم, obboleessa keenya ka gaafii san gaafateef. Gaafima sanitti aansee ammas maal gaafate? Namni nama dhahee hilkaan namarraa cabse, nama tokko wal loltee hilkaan yoo namarraa cabsite, gumaan hilkaanii maa inni? Gaafii bareeddu. Namni hilkaan walirraa cabsa, kuun funyaan wal funuunsa, kuun mataa wal falaxa. Gumaan maa inni? Maa inni gumaan nama hilkaan namarraa cabse? Jaartii tee taate, nama birootuu taate, hilkaan yoo ka namarraa cabsan taate, gumaan maa inni? Mee maal jettan? Hin agarre. Gumaan nama hilkaan namarraa cabsee maa inni? تكسير الأسنان. Obsaa warri bilbilaa kun, بارك الله فيكم, isinirraa kaasaa, abshiruu. Ee, bareeda. Awwala wanni irraa isinii ka'a, shari'aan Islaamaa tuni qaama ilma namaa kuni guutuun gumaa qaba. Guutuun qaama ilma namaa kuni miilarraa jalqabee haga mataatti nama yoo ka ammootu miitu taate, ka dhooytu taate, gumaa kafaltu jira. Horii 50 jettanii, namni hilkaan nama cabse horii 50 jedhe. Maammadoon tokko warqiidhaa jedhe, akkana jedhiin, hilkaan dhaabaniifi jette. Samuu intala Arsii hilkaan dhaabaniifi jette. Hilkaan isaa san dhaabuufii dandeetta, foorjiitii itti rakkabuu eddana fakkaata. Ajaa'iba qabdaniyyuu. Kun hilkaan jedhee, kun horii 50 kennaaf jettanii, yaada garagaraati. San irra, بارك الله فيك, Oromtitti Arsii jedha. Hilkaan irraa yoo namni hilkaan namarraa cabse, hilkaanuma irraa cabsanii jette. Nama hilkaan namarraa cabse hilkaanuma irraa cabsanii jette. بارك الله فيك. Gumaan maa inni nama hilkaan namarraa cabse? بارك الله فيكم, namni tokko yoo hilkaan sirraa cabse, akka amantaa Islaamaatti heerri maal godhi isaan jedha yoo jenne, خمس من الإبل, gaala 5 kafaluu qaba. Gaala shanii, gaala 5. Namni hilkaan takka yoo narraa cabse, gaala 5 kafalaa jechuudha. Gaala 5 jechuun birrii meeqa yeroo ammaa kanatti? Gaalli tokkichi mumkin 20,000 qabimee birrii Itoophiyaa. Namni dhumti 12 kun hin bilbilin, bilbilaan ittiin haasawaa jiru rakka bilbilu kun. Gaala 5 kafalta. Gaalli shanii mumkin birrii meeqan ta'e? 100,000 ta'uu danda'a. 20,000 20 yoo qabde gaalli 2 40,000 gaalli 4 80,000 gaalli 5 kara 100,000 gaala 5 kafaltaa jechuun namni hilkaan takka namarraa cabse gaala 100 kafala namni akkasuma ammallee nama tokko dhahee lafetti baase dhooyteetinii yookaan amma as keessa dhooytee foon kana irraa kaaftee lafetti baafte jechuudha. Yookaan mataan itti buutee haa ta'u dhagaa wahiitiin haa ta'u lafetti baafte. Lafee hin cabsine lafetti baafte. Mataa falaxxee irraa kaaftee lafetti baafte. Kunillee gaala 5 kafala. Gaala 5 yoo gaala kadhabu taate horii 10. Horii 10 yoo kadhabu taate re'ee 100 kennaa jechuudha. Namoonni ilkaan namarraa cabsitu dubbiin dubbii ulfaattuudha caqafadhu. Tayyib. Yoo lafee cabsite hoo nama tokko akka amantaa islaamaatti dhooytee lafee yoo cabsite gaala 10 kafalta. Gaala 10 kafalta lafee yoo cabsite. Lafee yoo cabsite nama tokko dhooytee gaala 10 kafalta horii yoo tahe 20 re'ee yoo tahe re'ee 200 jechuudha. Re'ee 200 kafalta. Nama tokko lafee yoo cabsite dhooyte. Wayita akkana jennu lafee cabsuun kuni karoora lama qaba. Lafee cabsitee munaqqilaa waan jedhamtu jira. وفي المنقلة 15 من الإبل جدا. لفي cabsitee lafeen suni bakka sanii buqqaatee yoo ammootu achii baate lafee fakkeenyaaf harka kana namni si dhahee lafee tana asii lafeellee cabsee lafeen tunillee asii sochootee kara biraa tarte yookaan duubatti achi baate yookaan duratti as tarte yookaan gadi cabxee lafeen suni bakka sanii sochootee achi yoo ka deemtu taate gaala meeqa kafala? Gaala 15 kafala jechuudha. Gaala 15 namni nama tokko dhahee lafee isaa san bakkaa buqqise gumaan amantaa islaamaa isa gaafattumaan ni gaala 15 yoo lafee dhahee tumaan lafeetti baasee lafee cabse lafeen achii ammootuu deemuu dhabde gaala 10 yoo nama tokko dhahee lafetti baase lafee hin xuqne garuu foon isaa kana irraa kaasee lafetti yoo kabaasu taate gaala 5 isiniin jedhe baarakallahu fiikum. Walumaa galatti obboleessi keenya ka waan gumaa kanarraa gaafate waan inni gaafate isaa rabbi waliin beekaa. Qaacidaan wanni jiru قاعدان والنجر أن ما في الإنسان منه شيء واحد جدا والنقام إلمنا ما كنرى والنتوكو قما قوتو كفل قما قوتو كفل نمني أما نما أجيس قما نساميك نما نما أجيس قما نساميك بارك الله فيكم ما بيتني أكا أمانتا إسلامات أكا هير إسلاماتي نمني توكو نما يو أجيس بيكانو أجيس شبه العمدينو تهي خطأ يو تهي نمني نما أجيس قما نساميك gaala 100 namni nama ajjeese gumaan isaa gaala 100 gaala 100 mi tayyib gaala 100 yoo ta'e qaama ilma namaa kana keessaa wanni tokko qofti jirullee yoo kaballeessitu taate gaala 100 kafalta. Fakkeenyaaf funyaan kun ilma namaa keessaa funyaan tokkicha kana malee funyaan biraan jiru. Namni funyaan kana cabse jechuu funyaan kana namni sirraa cabse gaala 100 kafala. Laal namni funyaan sirraa cabse akka amantaa islaamaatti dhahee asii buqqisee yookaan sirraa yoo kamuru taate maal kafala jenne gaala 100 kafalaa jechuu. Namni arraba sirraa mure fakkeenyaaf قطع لسانك الربا يو كسر رامول اللي تاتي نمني توكو غمان اني كفلو غالا 100 اكو نما سي اجيسيتي جيچا نمني الربا يو سر راموري غالا 100 كفل يو غال انجراتين هوري 200 جيچا يو هورين انجراتين رئي كوما لما كفل جيچو بارك الله فيكم اسني غالي نمني الربا لينا مراموري غالا 100 كفلا جيچو اكسuma namni qaama saalaa namarraa mure qaamni saalaa tokko malee hin jiru waan taateef gumaan isaa akkuma nama gumaa lubbuu balleesseeti. Wanni humna ilma namaa kanarraa lama ta'e hoo amma harki kuni lama harki kuni tokko kuni tokko lamaa mitiire kuni gaala 50 yoo kana kamuru taate kanatu naa hafa yoo kanallee kamuru taate walitti gaala 100 jechu isinii galaa miti. Fakkeenyaaf amma hidhiin tuni lama hidhii lamaan namni namarraa mure gaala 100 kafala gaala 100 100 min al-ibil yoo hidhii takkitti gubbarraa tana yoo mure gaala 50 jechuu. Wakadhalika yani amma nyaarri ilmi namaa kun hin jira nyaara kana gartanii amma nyaara kana ammallee ka ijaa nyaara kana jechuu ka gubbaa kanaa fi kana ila ka ijarraa kana in mul'ataami. Namni nyaara kana lamaan yoo narraa haade namni tokko akka amantaa islaamaatti nyaara kana lamaan qax godhee yoo kanarraa haadu taate gaala 50 kafala. Dhageettami Maammadoo gaala 50 kafala jechuun namni amma nyaara kana narraa haadee kana narraa balleesse gaala 50 kafala. Yoo nyaara kanallee narraa haadee ka ija gubbarraa kanallee narraa buqqise gaala 100 kafalaa jechuudha. Gaala meeqa kafala jennee gaala 100 kafala. Kanaaf wayita kana isiniin jedhu amantaan Islaamaa waa maraafuu seera gooteetiniin jirti. Qaama ilma namaa kanarra kagumaa dhabe hin jiru jechuudha. Baarakallahu fiikum inshaallah. Akkasi bismillaahi jennee mee nama yeroo duraatiif bilbile isaa kaafna. Aloo, salaamu alaikum. Aloo. Aloo. Marhaba. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Akkami? Bareeda, alhamdulillah. Nagaa jirtu? Akka gaarii itti fufi gaafitti. Gaafii qaba. Aha. Gaafii nan qabu. Aya. Yeroo jaartii waliin rafan maal jedhan jettan? Du'aa'ii moo? Ee. Fuutee duratti? Ee, fuudheera. Allahumma jannibna shayxaana. Ee. Barreeffadhu kaa yookaan sagalee tana booda dhageeffadhu tayyib. Eeshi. Waan bareeda gaafatte. Waan bareeda. Namni wanni dalagatee karaa baharaa kana bahuu fuudhuufimi. Ee. Ee, khalaas, kanaaf ati fuutee booda jaartii ta'e shayxaanni si wajjin itti fayyadamurra du'aa'ii tana itti qaraatee afaan isa qabuu wayya. Sii galee? Ee. Allahumma jannibna shayxaana Ee. وجنب الشيطان ما رزقتنا. Ayyee. Akkas Khalaas. jedhan. Khalaas, mee maal jedhe mee amma qabatte? Kalaas, viidiyoo dhageeffadhaa beeytanii. Khalaas, viidiyoo dhageeffadhu, bareeda goote. Ee, ka biraallee gaafiin biraa. Aha. Salaata leeylii yoo ani fakkeenyaaf 8 salaatee taajuuta ammoo 3tti guuttadhe. Ha. Witriin isaa yookaan lama lamaan salaataami fakkeenyaaf. Sadiinuma santu witirii sii ta'a. Fakkeenyaaf amma taraawii bar wanni taraawihaa fi tahajjuda Tokkochi addatti hin ta'u. Jechuun kee akkam? Fakkeenyaaf lama lamaan salaataami. Lama lamaan salaatta, tayyib. Hogguu lama lama salaatu kana Ha. lama salaatee tokko narra hafaa miidhee 11 naa guutuuf. Ee. Kanaafuu takkatti sana adda salaata moo sila kaanii walii qabee 3 salaata? Ee, baarakallah fiik. Takkittii san Ee. yoo barbaadde sadiinuu walitti dhaabdee attahiyyaata osoo hin teenne salaatuu ni dandeetta. Walitti dhaabdee sadiinuu attahiyyaata osoo hin teenne. Afurin salaatama, afurin salaata, kun hin beekaa beektanii. Afurii miti, Maammadoo keenya dhagayi. 8 salaatte, 8 salaatte, 11 ta'uuf meeqatu si hafa? Sadii himi. Sadiin naafa'ee. Sadiin kana walumatti dhaabdee salaata akkuma magriibaatti, attahiyyaata jeddutti hin teettu malee. Ayiwaa. Attahiyyaata dhumarratti qofa teettaa, sadiinuu walitti dhaabdee salaatuu ni dandeetta. Yoo barbaadde ammoo sadiin tana raka'aa lama salaattee salaama baafattee takkittii san ol kaatee adduma salaatta isiisan. Ayiwaa, akkas barakataa galatoomaati. Aya aya, ulfaadhu. Yeroo hundaa hima yaalla isin hin arganne. Akkas argatte, amma carraa argatte, baarakallahu fiik. Fakkeenyaaf fitrii isin gaafadhame. Haa. Fitrii illeen yeroo ammaati biyyaa kennan kana biyyaa qara nurraa kafalaa turanii beektanii. Aya. Amma ammoo yoo asi kafaladhe homaan ta'u, garuu takara kafale san waan na gaafatu, waan yookaan irraa na gaafatu wayii qaba qaran beeku, yookaan yeroo salaataa yeroo nu salaannu kana nuun kafalanii, warri yeroo ofii salaatan kafalan jechuudha. Suni dabarte, akka marattuu sirraa baate jedhi. Amma achiif nama Itoophiyaa as teettee Itoophiyaatti fixrii achiinarraa tokkoffaa fixrii akkuma isiniin jedhe bakkuma jirtutti ofirraa baasutu bareedaadha, li'annahaa tatba'u badan. Lammaffaa ammootu yoo achitti asiinaan aanjuu biyyatti baasa yoo jette, bor ciida yoo jedhan galgala kana sirraa haa baasanii. Salaata keettu laalchisa salaata. Laa, asuma kaffala, amma rakkoon qabu asuma. Haya haya. Maal har'a bilbila kanarratti namni eessaa bilbila kanatti? Halo, salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Aha. Namni lakkoofsa ani ittiin haasawaa jiru kanarratti bilbiltan hin bilbilinaa. Lakkoofsa dhumti 66, namni lakkoofsa dhuunfaa kiyyaa beektu hin bilbilin, baarakallaa fiik. Akkami si jalaa kaasa osoo ittiin haasawaa? Kanammoo. Haa, sihii miti jee dubbadhate. Lakkoofsa isinii maxxanse kana malee ka biraa irratti hin bilbilina. Akkasiin jedhe. Anka 12rra dhufee miti, sheekh. Ati sirrii jirta, dubbadhu. Gaaffiin qabaanillee Aha. Obboleessa fayyii tokkotu inni fuudhe. Haya, seenaa irraa dhiisiitii gaafii gaafadhu akkasitti. Akkasuma wanta Inni kaan Namni 26 kun hin bilbilin, baarakallahu fiik, inshaallah. Intala takka intala takka ha. Gaafadhume. Intala takka osoo abbaan jiruu abbaa fi obboleeyyan illee osoo qabduun irratti qaadii godhatuun ni taati. Intala takka abbaa fi obboleeyyan osoo jirtu qaadii godhachuun hin taatii akkasii? Eh. Maaliif sila, maaliif wanni osoo abbaa fi obboleeyyan jiran wanni didanii qaadii dhaqaniif maaliif? Abbaa fi obboleeyyanii fi adeerillee ni didan jechuudha yeroo saniif. Aywa, tayyib, obboleeyyanoo, obboleeyyan isii? Fakkeenyaaf obboleeyyanii fi adeera abbaa isaan kana sadeenis kadhatti akaakiyyoon isii ammoo hin jiru jechuudha. Inni kun millaa Muhammad irraa gara galeetiin salaataa abbaan jennaan qaadirratti nafaaf godhaaree osoo itti jirtu jennaan ee qaadirratti godhii jettee akkasi kalaas biyya kana jiran ijoollee lameenii kalaas akkasitti jetti qaadii godhattee jirti kalaas qaadiin isii dubbisee waa hunda Tayyib, godhattee inshallah. akkasitti Na ammaan tana dhageeffadhu. akka jaarsa fi jaartii fi ijaa jiranii akka mini taate. Na dhageeffadhu, baarakallahu fiik. Dubartiin akkuma beekamu namni nikaaha isii godhu sadarkaa tokkoffarratti abbaadha. Laa nikaaha illaa biwaliyyin wa shaahidayni dha rasuulli. Waliyyiin tokkoffaa namni mucattii takka heerumtee heerumuu baatee namni nikaaha godhu abbaadha. Rasuulli keenya salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi maal jedhan? Ayyuma imra'atin nakahat bighayri idni waliyyihaa fanikaahuhaa baaxil jedhan. Dubartii mattamiyyuu haa taatu tahayyama ammootu waliyyii isiitiin nama nikaaha isii godhuu dandahu san yookaa abbaa yookaa obboleessa yookaa abbeeraan alatti ta heerumte nikaahni isii baaxilaa jedhan. Tayyib. Dubartii takka yoo abbaan na heerumsiisii jetteen abbaan du'ee argama malee sin heerumsiisuu nikaaha sin godhu yoo jedheen. Obboleessaanillee abbichoon na didanii abboo ani nama kana hin jaaladhe nikaaha na godhii yoo jetteen obboleessillee yoo dide abbeeraanillee yoo dide hin dhageettaamii? Nan dhaga, nan dhaga. Walumaa galatti firri abbaa sin heerumsiifnuu yoo ka jedhaniin ka ta'u taate falwaliyyu fassulxaanu waliyyu waliyyu man laa waliyya lahu jedhan. Gaafas qaadiin heerumsiisuu ni danda'a, nikaa godhuu ni danda'a. Yoo abbaan didee, obboleessi didee, abbeeraan ka didu taate qaadii dhayxee nikaa hidhachuu ni dandeettii jechuudha, baarakallahu fiik. Garuu osoo abbaan hin didin, osoo obboleessi hin didin, osoo abbeeraa bira hin dhaqin qaadii dhayxee nikaa hidhuun hin jiru. Hin jiru amma laalisiin jechuudhaan guyyaa shaniif biran jira anillee akka mataa kiyyatti abbaanis millaa Muhammadin gadhii isaa jeeyyoon nikaasi godhe. Aduu bakka minta osoo ati jirtu nama kana jaaladheetin jira eessatti nikaaf godha gaa bakka mucaa kana dhabu if dhabuu naa wayya innaan khalaas qaadiyyoo nikaasii haa godhu taate qaadirratti nikaa godhadhu malee an nikaasii hin godhu jee. Akkasi, Mucaan kun baarakallahu fiik. Abbaan millaa naatee gadhiisee jira obboleessa kiyya dhiisuu abbaan dhabee kiyya. Ta shari'aa tan sitti himita nama. Khalaas khalaas akkas taana yaani wa abbaa obboleessa abbeeraa isii kana hunda kadhatanii jiranii yaani isii san nikaan isii amma ni jira jechuudha. Ee Wanni qaadiin sodaatan nikaahni yoo godhe ni jira nikaahni isi egaa warri dide. Waa khalaas isaanii didee isaan hunda isaanii gaa isii gaafatu jirti jawwaala keessa taa'een dhaggeeffataa jiree guyyaa sana. Akkasi akkasi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Khairan sheekh galatooma. Aloo. Nagama. In dhagama, in dhagama. Gaafiin qaba. Aha. Utuu wadaatini quraana qara'uun kun zikirii jechuun hin ta'a? Osoo wadda'atiin qur'aana qara'uun akkamii jettee miti? Ee. Ni danda'ama ee. Rasuulli keenya rabbiin ka dhakkaru tahan jedhan alaa kulli ahyaanihi haaluma marattu ومن ذلك القرآن siigalee qur'aana ammootu waddaattee yoo qaraate wanni akkas nama gammachiisaan jiru barbaachisaan illee san wudu'a malee yoo qaraate garuu macsiyaan ati dalayde wayiituun jiru qara'uun kee sirrimaa jechu. Gaafii lammaffaan qaba. Aha. Gaafii lammaffaa amma warra kaan koo obboleessa koo biratti dhiisee gadi bahee deebi'uu nan danda'a? Manumatti akkana gadhiiftee biraa gabbaate? Ee. Inni irraa fagaatte moo itti kaluu jirta? Fakkeenyaaf bigaalaa wayii yoo waa bitadhee gadi dhiisee biratti dhiisee deebi'e hin danda'amaa biratti gadi dhiisee deemuun? Wallaahi ani ta shari'aa sitti hima Muhammad amma dubbiin teetuni Namni keenya kun hijaaba godhattee gurfaa bira keessa haa seentu. Ajnabii walitti gadhiiftee hagaati bigaalaa dhayxee deebitu dubbiin dheeraadha beeyte. Kanaafuu naan obboleessa kana obboleessa ofii biratti dhiisanii deemuun hin ta'u jechaadha. Obboleessi guddaa xiqqaa qaba obboleessa kiyya. Guddaa xiqqaa walaa hangafa kee ta'e walaa maalii ta'e obboleessi kee dubartii jaartii teetiif ajnabii karaa gabaabaa. Wallaahi galatuma baay'ee sin galateeffadha umrii kennu. Kenna obboleessaayyuu miti taanuu amaanaa walitti dhiifatee deema ka abbuu ati hiriyyaadha. Ila gartee waliin nyaannee waliin guddannee jaartiin tiyya amaanaadha. Ijoollee Suudi Arabiyaati yaada. Muudii ijoollee Suudi Arabiyaa. Anaaf si hiriyyaadha waliin nyaannee waliin guddannee an amma qabamee biyya galaa jira jaartiin tiyya amaanaa sitti kennadhee jedhaan. Si malee nama biroo akka si malee nama biroo biratti akka hin buune. Ebeluun bira malee hin bu'in jetti. Mucattiin yookaan gaafa tokko dhayxee amala isaa agartee amma achi an achitti ijaazaan bu'u jetti. Ahaa olii gadi deemuu heddaa miti achi malee bakka birootti hin bu'in jedhaanin. Amma wanta qabiyyanta. Akkamitti namni foon adurree bira kaayee amaanaa si kennadheedhaan billaa. Amaanaa mumkin osoo fakkeenyaaf nama tokko tokko jaartiin ta dalagaan deemnee ka mana jirtu maafi mushkila mee dubartitu mana jira. Kuni jaartii ofiillee dalagaa ergee ofirraa kottaa'eetiin mana ta'a. Arabni dubartii gaafa barbaadde baafti. Tuun ji'arratti baati, tuun achi asitti baafti. Gaafa isaa mana jiru jaartiin tee gurfatti itti seente bakki bulan bakka takka. Yookaan gurfaa garaagaraatii miti. Amaanaa itti dhiifatte. Abboo jaarsi kee bar wal jaalanna hiriyyaa dhugaati. Hiriyyaa dhugaati. Amaanaa naan jedhee jedheen. Amaanaa rabbiin itti si kennate si ammoo tu'an si jabeessuu qabaa jedhaan. Maal barbaadda maal si suutuma suutaa mucattiin gaafa kaanii jaarsuma biyyaa kana daddarbuu jedhamate. Abboo an siyyuun barbaadu maali birrii ergeettaa kana godhi jettaa nattuun bilbiliniiti achi dhaqii as bu'ii maasalaama. Dubartiin jedhan khuduu haadhihi min Haaji Sa'ad. Dubartiin faaxee yookaan afaan amma isin beeytaniin akka furshaa hilkaaniiti jedhan. Hilkaaniin suwaakatan kan agartanii miti wanni hilkaaniin suwaakatan kan. Ka amma mana yaalaatii bitatu taate suwaakuma dhuunfaa kanayyuu taate dubartiin akka hilkaan suwaakaatii jedhan nama tokko qofatu itti fayyadama. Dubartiin gaafa akka hilkaan suwaakaa taate dubartiin akkasiin jirtu jedhan. Jaarsuma suwaaka amma ati suwaakattuun namni kuunillee asii fuudhee kuunillee fuudhee waa ittiin suwaakata. Maasha Allah bareedduudha jedhan nama tokko qofatu ittiin suwaakata. Gaafa ammootu akka wanni kophee ka kopheen xaragan kana maqaan isaa maa inni? Furishii moo maali mee maqaan isaa ka kopheen xaragan maqaan isaa namni naa himu? Ka kopheen xaragan kana kuunillee dhufee kophee adiillee kanumaan xarayda sharaallee kanumaan xarayda tokkichuma kana beekin si galee gurraattiillee diimtuullee marayyuu wannima tokkicha kana kophee kanaan xarayda yoo namni martuu ittuma xaragateetumaan ka biraa deemu taate haadhi mushkilaa kabiir. Mushkilaa kabiir jechaan afaan arabaatiin probleemii guddaa jecha wanni kun nama. Isinii galee akkas dubartiin akka suwaaka ilkaanii yoo taate maashaallaa nama tokko itti fayyadama yoo ammootu akka buruushii kophee kan namni kophee diimtuu fi gurraattiillee ittiin fayyadama yoo ka ta'u taate kuni mushkilaadha akkasitti isinii haa galu. Buruushii eemaa kanan beektanii tokko faadha kun ola buruushii buruushiin kun maal afaan Oromooti moo Ingiliffa moo? Aloo salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hayyaakillaa faddali. Namni bilbila dhuunfaa irratti bilbilu kun azaana godheer khalaas hin taane. Haa faddali obboleetti namtichi namni lakkoofsi dhuma 12 kun hin bilbilin bilbila an liivii itti waraabaa jiru kanarra bilbilaa harta akkamis yalaa kaasa. Dhiifama waliin sagalee kiyya jalqabameera. Booda deebisi kaa sagalee ati amma waan dhuunfaa haasa'u eddaa dhumarratti bilbili tole. Sigala. Inshaallah dhumarratti bilbili. Warri gaafii dhuunfaa dhuunfamarra bilbila. Aloo? Aloo? Aloo. Marhaba dubbadhu. Nan dhagaa. Dubbadhu ka'iimoo keessa jiru. Na eeggadhu 34 kun. Ayyana dhageessanii? Si dhagaa dubbadhu sagalee ol kaasi. Gaafii qaba. Ahaa. Amma biyya keenyatti yeroo istinjaa baafatan. Dubbadhu Maammadoo qajeelatti. Dhagaamaa. Dubbadhu siin jedha. La hawla wala quwwata illa billah. Aloo. Yeroo istinjaa baafatan amma biyya keenyatti ni dhagaa ni dhagaa. Haya. Anatu hin dhageenye sagalee ta'e ol baasi dubbadhu as kaampaanii wayiitu asii iyya. Yeroo istinjaa bahan biyya Itoophiyaatti Wanni jedhanii beektanii quba hordofitanii jedhan akkamti wanni kun dhugaa osoo. Quba maali? Quba xiqqoo hodduutti kaa'aniiti achirraa akka udaan sitti nafne akkas fa'aa jedhanii tokko yoo san akkas hin godhin istinjaan kee fa'aa hin jedhamu irraan kee balamu salaanni namaan jedhu. Garuu qaanfataa ta'e sin gaafadha egaa isheen. Laa laa jecha Itoophiyaa sila eessa? Itoophiyaa eessa? Dijaan ati itti dhalatte eessa? Oromiyaa keessa gaa maal gootan? Laa jechaan akka biyyaati wal dhabuu fa'aatu mala jechaaf jedha. Walumaa galatti inshallah rabbi khayrii haa godhuuti. Laa yoo akka ati jettu kana dhugaa wanni jiraate hin barbaachisu. Namni ka shari'aan jettu namni tokko yoo fincaa'ee yookaan sagaraa yoo bahee bishaaniin ofirraa dhiquudha. Si galee yookaan yoo sun hin jiraatin dhagaan ofirraa goysuudha. Dhagaa sadii hin jecha. Yoo dhagaa dhabe sooftii waan garagaraatti fayyadamuu hin danda'a. Kaati jettu kana kun yoo wallaalaa wahii taate lakki akka najisni sun narratti hin hafne qulqulleessa dhibbaan dhibbatti jedhe suni wallaalaaf akkas tahe waan taateef shari'aan akkas siin hin jettu bishaanumaan istinjaa bahi yookaan dhagaan ofirraa goysii jedhi. Sheekuma ijoollee qaraasisuutu akkas nuun jedha bar sheekuma ijoollee qaraasisuutu akkas nuun jedha baadiyyaatti gaa ijoollee hawwain quba qabaan dhiyoon tanan onlaayinii irra bahee amma gaafachuu. Sirrii jirta sheeka wanni suni sirrii miti nurraa dhaabaa nama san gabaabin numatti ati sirrii miti sheeka wanni kuni jedhiin. An amma gaa achirraa fudhadheetiin ittiin deemuu jira saniifin sin gaafadhe. Akkasi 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 dhaabi ofirraa amma achisan. Ayyee galatoo. Ayi ulfaadha. Waan ajaa'ibaati. Suni bara nama mushaddidi xiqqiyuma najisni akka namarratti nafne jedheeti maal jechuudha moonni akkana. Alo salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam sheeka? Jirra jirra alhamdulillah. Baga jiraatanii yeroo hedduu isinirra yaadne bideenas bilbilli keessan. Argatte amma carraa inshallah itti fufi. Baga rabbiin isin fayyisellee. Amiin amiin. Garuu nama haaji naan jedhu jaaladhalleettani. Inshallah qaldi maaf jedhani jedhi inshallah. Rakkoon qabu gaafii qaba beektanii. Fakkeenyaaf jechuudha amma namni tokko yoo bishaan namarraa bahee yeroo wadda'atu osuma qaama dhiqatiin wadda'atee ka'ee qaama dhiqataa jettaniimi. Mee bishaan nam tokko bishaan yoo namarraa bahee. Akkuma nama awwala yookaan nagaan wadda'atu kanatti wadda'ateetuma achi ka'ee qaama dhiqataa jettaniimi. Bishaan irraa bahu kuni bishaanuma namni irraa dhalatu kanaa miti maniyyii jechuudha. Fakkeenyaaf hirriba keessa janaabuu maal jedhu kalaas hogguu amma wadda'atu kana qaama dhiqatee ka'ee wadda'atamoo osoo hin dhiqatin wadda'ate. Tayyib sani gaafiin kee? Gaafii lammaffaallee ni qaba. Namni tokko yoo janaa bahee yookaan haadha manaa isaa jaartii wajjin yoo rafee wayita qaama dhiqachuu heduu hin dhageettaami? Ni dhagaa. Istinjaa bahee bishaaniin qaama isaa dhiqatee qaama isaa jechuun yani qaama saalaa san istinjaa bahee wadda'atee jechuu. Wudu'a akkuma salaataa sanitti wadda'atee miilallee dhiqatee yoo barbaade miila dhiisuullee hin dandaya wayituma qaama dhiqatu waliin dhumarratti dhiqata yoo barbaade ammootu wudu'ahu lissalaati kassalaati yani akkuma wayita salaataa sanitti wadda'atee eegasii qaama dhiqachuu danda'a jechuu. Booda wadda'achuu hin danda'u kama awwala wadda'achuu dhiisa. Ila laalate amma dubbii ajaa'ibaa nutti fidde. Namni tokko asirratti waan ajaa'ibaatu jira hin tabihu sammuu teessan qaraa marti keessanuu dhaggeeffadha. Ilma sheeka maal jettan fakkeenya amma ilmi akka isin isinumatu wasiisellee ilmi biratti hogguu dhagaye ilmi namaa tokko fakkeenyaaf qaama ofii kana yoo diingata tuqe malee beekaa yoo tuqe salaan inni cabaa uduun inni caba jettanii miti. Beekaan jenne yoo fedhiidhaan tuqe. Tasa fakkeenyaaf diingata tuqe jedhan diingata tuqe yoo beekaa tuqe malee yoo diingata tuqe rakkoo hin qabu jedhan. Fedhiidhaan jedhan akkasitti fedhiidhaan yoo tuqe jechuudha. Fedhiidhaan jechuun maal jechuu beektaati? Maaf jechuu fakkeenyaaf hogguu wadda addeet qaama dhiqadhu kana qaama. Maammadoo fi akkasi qo fedhiidhaan jechuun kun maal inni sii galee? Yaani akkanatti jechuudha wayita fedhiin namaa yookaan nama hojii haasanii tuqan jechuudha. Ee, akkas akkanuma fedhima ufiitiin akkana tuqee jechuu osoo hin taane, wayita fedhii keessa galee, shahwaa keessa galee tuqee jechuudha. Fedhii jechuun akkas. Sunnaa galee amma wogguma wadda'atee ka'ee qaama dhiqatu, qaama kana silaa qullaa dhiqataa yoo tuqe akkamii jechuu kiyya amma gaafii. Geeffatteemi? Ee. Tayyib, obsaan naa dhageeffadhu. Walii galee? Okay. Baarakallahu fiik. Tokkoffaa, janaabaa kana rasuulli keenya salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi wayta dhiqatarree, janaabaan waan isaa dubbachuudhaaf amma dheeraadha. Akka isiniin jedhe kana istinjaaba hinne idaa kaana idha ightasala min aljanaabati fayabda'u biyadayhi jedhan rasuulli. Awwala harka ufii kana dhiqata, harka ufii kana dhiqata. Awwala namni ati wayta janaabaa dhiqattu, jaartii tee wajjiin raftee yookaan hirriba keessattuu dubartii wajjiin raftee, walumaa galatti fedhii yoo sirraa bahe jechuudha. Rasuulli akkam godhan? Idha ightasala min aljanaabati fayabda'u biyadayhi, harka ufii kana dhiqatta awwala, asii gadi kana. Awwala harka dhiqattee, eegasi summa yafrigu biyamiinihi calaa shimaalihi, harka mirgaa kanaan bitatti naqanii istinjaa bahan. Istinjaa baatee qaama kee saalaa, dhiira taatee dubartii taatee, istinjaa baatee dhiqattaa jechuu. San booda eegasii bishaan fuutee wadda'atta amma. Sii galee? Summa yatawadda, in wadda'atta. Eega wadda'attee irraa baatee, summa yadkhulu, ثم يأخذ الماء، bishaan fudhattee، فيدخل أصابعه في شعره، bishaan fudhattee mataa kanatti naqattee, matarraa gadi ammootu dhiqattee, yeroo sadi ufitti gadi nayxee, eegasii qaama keellee dhiqattaa jechuu. Gabaabinnaani haala janaabaatti dhiqatan. طيب, qoy naa obsi, maraan dubbadhaan in harkaan jirjirin, dhageette? Eshi eshi ayya. Awwala hin wadda'atta jennee mitiire? Wayta qaama dhiqatu kana, osoo qaama dhiqatu qaama saalaa yoo ka tuqu taate, wuduun isaa hin cabamoo hin cabuu yoo ka jennu taate, inni qaama dhiqataa jira jedduu kanatti qaama ufii kana fedhiin tuqaan jiru, wuduun isaa hin cabuu jecha walumaa galatti. Sii galee? Wuduun isaa hin cabu. Yaani kalaas wuduun hin cabu, irra deebi'ee wanta waddaatu hin qabu jechuudha. Wanni wadda'atu hin jiru jecha. Ufiifuu asitti maaltu jira? Riwaayaa Abi Daawud takka ta Sheekh Al-Albaanii rahimahullah qajeelatti irratti dubbatan. Namni tokko janaabaa dhiqatee jedhan. Laa wudu'a ba'da ghusli janaabaa ta'etu jira riwaayaan. Namni tokko janaabaa dhiqatee haadha manaa ufii wajjiin rafee, eega qaama dhiqate wadda'achuun hin tahuu jedha hadiifni kun. Laa wudu'a ba'da ghusli janaabaa, riwaayaan Abi Daawud tuni, namni eega qaama janaabaa eega dhiqate wadda'achuun bid'aadhaa jedha. Inuun tahuu jedha tasuma Sheekh Albaanii rahimahullah. Maaliif jennaan hin sabannee jedha. Mee rasuularraa yookaan sahaabarraa qaama dhiqataniitiniin ammootu eega janaabarraa qaama dhiqatanii wadda'achuun hin argamne. Awwalattuu duratti wadda'ate wadda'atuu baate, namni tokko eega janaabarraa qaama dhiqatee wadda'achuun dhoggaadha jedha. الشيخ الباني رحمه الله حديث wanni matana qabate, حديث أنا أما سنيه me kana qabate jechaadha. Garuu culamaa'in biroo sunni yooma yoo wadda'ate homaa rakkinnan qabu jedhan. Laa wudu'a ba'da ghusl janaabaa jechaan karaahaadha malee tahriimummaa irratti, wanni suni haraama tahuu irratti hin qajeelchuu. Sunni yooma yoo wadda'atellee homaa rakkinnan qabu, garuu yoo dhiise bareedaadha jechuu. Akkasi, baarakallahu fiik. Maasha Allah, addaan baasetti. Gaafii lammaffaan gaafii xiqqoo itti beektanii. Maal seetanii, gaafa tokko osoma amma azaana, yeroo azaanan kana sa'aatiin azaana masgidaatii fi jawaala irraa azaanu tokko maa beektanii? Tokkoo miti, xiqqishu wal dhabuu fa'aatu mala. Asitti amma na biratti tokkoma, yeroo jawaalli azaanu masgidni illee azaana. Ani amma kama jawaalaa kana laalee, osoma kama jawaalaa kana laalu, amma yeroo sa'aatiin daqiiqaa wayiitiin muraa deema, muraa muraa deemaa irraa muraa jechuun sa'aatiin. An sa'aatiin muru se'ee kalaase, amma booduma sawura nyaadhe jedhee gabba'ee, hogguu ani manatti ol deebi'a jedhu Allahu akbar jedhan. Allahu akbar jennaan ansuma deemee kalaasi nyaata dhiisee tumaani dhugiitti dhuge. Soomanni kun akkami? Osoo masjida azaanaa jirammu? Ee. Awwala harkaan qabdu kama gadi baatee azaana dhageennaan ol deebitee kama lafaa silaa nyaata dhaqqabaan jiru bishaan hin dhugattee dhuyde? Ee. Wallahi qadaa osoo wanni san osoo deebiftee ofirraa bareedaadha. Maaliif amma silaa yeroo ammaa kana namni azaanu kun magaalaa keessatti fajirii gadi bahanii fajirii hin argammoo hin argan yoo jedhan, sunillee adda gaafiidha. Namni fajirii laalee azaanu hin jiru, martuu sa'aati malaalee azaanaa. Amma garuu biyya Makkaa kanatti hedduu harama wajjiin azaanan. Warri haramaa kun ammootu wanni garagaraa waan ittiin laalan qaban waan taateef jarri fajiri irratti azaanti. Soomana san eega azaananii bishaan harkaa qabdu yuu miti, ka osoo awwala harkaa qabdu yoo taate rakkinnumayyuu hin qabu haa jennu sun. Ka harkaa qabdu sanuma fixatte. Garuu gadi baatee azaana dhageettee kama biroo ol deebitee dhuydee soomana san qadaa ofirraa kafale. An sa'aatii akka qadaatti waan beekuuf xiqqoo ganaadha sawura nyaadha jedhee osomaan wanni jedhu azaanan azaananii jennaan kala sawura naqa godhee bishaanuma kana dhugee akkamiin soomni kun qadaa barbaachisaa. Akkas ee qadaa ofirraa kafale sooma san. Ayyee ishii galatama jazakallah khairan. Hayyaaka Allah barakallahu fiik. Aslan waan xiqqishu khilaafni keessa jiru keessaa baatee qulqulluu ta'uu sii wayya. Aloo salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Faddal. Sheeka gaafii qaba. Sagalee ta'e ol kaasi. Gaafii qaba gaafii qaba sheeka. In dhagaamaa dubbadhu. Asuma Saudi Arabiyaa kana keessa dalagaa beektanii hoolota wayii dalagaa. Hoolota wayii dalagdaa biirootti rabbi si haa jijjiiru itti fufe. Amiin amiin. Namni an dalaguuf kun immootu dubartii wayiiti dubartii Arabaati jaarsi irraa amirii ta'e. Allah haya. Galgaluu waan fatuura kana waan ramadaana kana keessa waan itti lulluqadhu naaf iddee dhufti beektanii iddoo nani dalagullee gibbima isiitii wal jala. Manumatti waa bakkumatti dalagdutti waa siif fiddee dhufti. Ee fatuura galgalurraayyuu manatti naaf fiddi. Ahaa. Osomaa naaf fidduu guyyaa tokko ramadaanuma kana guyyaa 15 keessa bulii 15 ramadaana guyyaa 15. Haya. Nyaata akkuma naaf fiddee dhuftee ani isiin tuni duraan nama dhagaati rakkoolee hin qabdu. Ahaa. Gurfatti natti ol seenteetuma gurfaa tana natti gadi cufte. Lulluuqilleen hin geenne lulluuqin ga'u ka'e garuu. Dhugamaa garuu wanna taasawaa jirtu kun soomana afaanii qabnallee. Ee dhugaadha ustaaza maal waan hin taane sama isiin sobarraa isi gaafadhaa miti. Haya. Akkasittiin wal dhabnee na fuuldura lama kana fuuldura dhaabattee na ogguun hin ba'u na dhoogite yaatti. Ahaa gaafiin kee maal nama walii galatti? Gaafiin kiyya ramadaana kana na cabsisiifte isiidha moonatu irraa gaafatamaa. Amma immoo kana immoo qadaani kafalamoo akkam godhaa jechuu barbaadetti ustaas. Na cabsisiifte jechuun maal jechuu? Na cabsisiifte jechuun maal jechuu? Raawwadheetiin jira. Waa waliin rafte? Ee na dirqisiifteetumaan hojjechiisee achi ka'ee ani bakka san illee baafadheetiin jira. Achiillee deemte? Achii deemee amma achii deemee iddoo biraa jira. Hogguu san cinqiteetumaan sodaadheetumaan jedhe garuu bakkitoo sanii qayyaradheetiin jira. Wanta kun ramadaana kanarraa isi gaafatamoo ana gaafatama. Ani yeroo san diduudhaaf immootu namittiin baay'ee na cinqitee jirti. Gabaabsi Mahammadoo kiyya. Tokkoffarratti na cinqitee wanni jedhamu kun hin jiru. Namni tokko fedhima keetiin dalayde malee nama tokko giddiin nama tokko giddiin zinaa dalagi yoo jedhaniin qaamni saalaatu hin dhaabatu. Qaamni saalaatu socho'uu hin danda'u. Kana dhugaa walitti himta. Nama tokko osoo ati cinqaa keessa jirtu, wannii keessa jirtu, qawwee afaanii qabee haraama dalagii yookaan si ajjeesa yookaan amma zinaa dalagii yoo jedhaniin qaamni isaatu wannii ta'uu hin danda'u. Si galee maali fedhiin ka ijaaramu fedhii lubbuu irratti yaani raaha irratti malee namni ka waa'ee shahwaa kana keessa galuu atillee isiin sitti ol seentee tumaan jennaaniin namni hin jiru bootaa hin beeytaa yookaan atis na dhageetta waan taateef fedhii keessa galtee khalaas lubbuun sitti taphattee tumaan booda yookaan waliin rafte intaloo adii tana burtukaana fakkaatti araba nabiiti hin dhageettaami? Aloo? Online irraa dhageeffataa ramoo? Khalaas eega dhagahaa jirte dhageeffadhu. Dogongora ufumaa dogongorte jechuudha. Atillee isiinillee siin haa jettu balbala yoo sitti cufte dubartiidha balbala harkaa darbitee bahuu dandeetta. Si galee? Ani balbala harkaa darbee bahullee hin dadhabne sheeka wanti tuni wayinatti iyyiti yookiin immoo waan kana raawwatee deemi jettee mashaakila biraa keessa na galchiti sodaadhe lubbumatti. Laa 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 sanirra sanirra isiin mashaakila biraa si galchuu wayya. Waliigala halkan immoo guyyaa. Lulluuqi afaanuma lulluuqiin ga'uu ka'e akkas yoo jabaate walakkaa sa'aatii ta'u. Khalaas namni ati walumaa galatti amma umuumatti jechuun namni ji'a ramadaana keessa zinaa dalage dheengaddallee irraa dubbadheetiniin jira namni ramadaana keessa zinaa dalage tokkoffaa zinaan isa zinaan mataa isaatti haraama uf danda'e dhooggaadha. Lammaffaa Namni kuni intahaka xurmata shahra Ramadaan, shahri Ramadaan, kabajaa ji'a Ramadaanaallee balleesse. Zinaallee dalage takka, lammaffaa kabajaa ji'a Ramadaanaallee balleesse. Sii galaami? Kabajaa ji'a Ramadaanaa namni balleesse akkuma nama jaartii ufii wajjiin rafeeti, ji'a 2 walitti dhaabdee soomuu qabdaa jechuu. Silaa gabri bilisoomsan hin jiru waan taateef ji'a 2 walitti dhaabdee soomuu qabda. Maal waan kana isin na dirqe sheeka, akkami wanni kun? Laa laa, akkami si dirqiti? Dubartiin darbitee harkaa bahuu dandeetta. Anna dirqiteen kun naan fudhatamu, dhugaa dubba yoo ka dubbannu taate. Akkami si dirqiti? Intaloon takkittiin, dubartiin takkittiin mana namatti ol seentee na dirqitee maan cuuphee harkaa qabdi moo, qawwee wayii harkaa qabdi moo, anuma wajjin rafi siin jette bes. Ay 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 ay, salaam. Ayyaa kana. Eeggadha, arabni isin ajjeefti hin beektanii. Ijoolleen ta'e nama wanni inni gaafatu kun soba isinitti hin fakkaatin, ni jira. Dubartiin arabaa jechuun jihaa amma magaalaa kana hin jirre malee badoo keessatti ni jira. Badoo keessatti arabni dubartii sima wajjin gadhiifte, re'ee elmuu deemti, kaan deemti, asii olii gadi aamila wajjin deemti, ni jira. Amma huduuda wayita Su'uudii seenan jihaa kamis kanatti ni jira. Dubartimatu aamila fudhattee dargaggeessuma kana kalaas ima dalaysiifti. Waan feete waliin dalaguu dandeetti. Yamanii keessatti akkas hin beektan. Dubartiin Yamanii, Yamaniin tun hedduu caatii qamaatii quban qabdu. Dubartiin tuni maal gootiree, ijoollee teenna tana bakkuma jarri caatii dalaydutti achitti nyaata fiddee fi kalaas jaarsa dagattee tumaa walii galte. Maammadoon gariin gowwaadha, araba shurrubbaan maalii maal fakkaatti wayita argee asii itti bade. Yamaniin dhuftee sababa tokkichi suni dubartii san wajjin rafee haraama dalageef, sababa nama tokkootiif nama 10 bakka takkatti faafixe rasaasaan akka laal saree kanatti lafatti jecha. Wanni amma inni achii baqadhe dhuuf kanaaf hin beeku. Isiin takka waliin rafte hin dhiiftuu miti, arabni xiqqishuma shakkite taanaaniin qawwee malee wanni takka hin jiru. Mataa dhooytee biraa deemu. Kanaaf eeggadha. Eeggadha. Akkuma dubartii mateenna irratti taphataa dhaqxanii arabaattillee akkasi taphadhee ba'aan hin jiru. Matatti si lakkooyte arabni beek. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Faddali. Aya sheeka, gaafiin qaba. Ah. Dubartii Riyaadus Saalihiinaa qaraate fuutuun hin ta'uu naan jedhanii. Dubartii maali maali? Dubartii Riyaadus Saalihiinaa qaraate. Dubartii Riyaadu Saalihiina qaraate fuudhuun hin ta'u jedhanii? Ayyo. Riyaadu Saalihiinni kun maa inni beeytaate? An beeku baadhus akkas jedhan jechuun. Maal sitti fakkaata? Maal sitti fakkaata sitti? Maaliif jedhee gaafannaan sababaa hukumii beektuu fi sababaa yookiin immoo gizee namni waan abbaan manaa fi wanta tokko jedheeni deebisaa qabdi waan ta'eef naan jedhan. Eeywa. Kuni amma kana warra fatul wadaajju akkasidha amma kana. Dubar kuni amma maal jechuun, inni walumaa galatti dubartii Riyaadu Saalihiin qaraateen fuudhinaa jechuun isaa dubartii qaraate fuudhuun hin tahuu jedhe. Kuni shari'aa osoo hin taane, mucattiin tun tawaa barattee amantaa islaamaa irraa hin beeyti, yoo inni dogongora irratti dalage, waan hin taane yoo inni jedhe, waan shari'aa waan beeytuuf tuni na rakkifti, ani wallaaltuma wajjin rakkachuu naa wayyaa jechuu isaati malee, akka shari'aatti wanni dubartii riyaada qaraate fuudhuun hin ta'u wanni jedhu hin jiru. Kun amma maammadoo wanniiti ka yookaan amma waan akkanaa kana nama sheekaa fa'aatu hin barbaanne yookaan gariin jechuudha. Akka garuu shari'aatti ta filatamtu dubartii fadfar bidaati diini taribati yadaaka jedhan, ta amantaa islaamaa irraa waa beeytu, ta salaatu, ta qaraatee beeytu, ta akkanaa tana fuudha. Maal tuun taan hin fuudhinaa jechuu osoo hin taane, ta qaraate tuni amantaa ofiillee qajeelatti haga tokko eeguu dandeetti, ijoolleellee waa barsiisuu dandeetti. Manatti abbaan manaa olii gadi deema, yoo waan salaataa beektu ijoollee waan salaataa barsiifti, aliifiin barsiifti, quraana qaraasiifti, hedduu barbaachiftu jechuudha. Sii galee? Okay, gaaffii lammaffaan qaba. Aha. Biyya Arabaa kana keessatti dubartiin Arabaa tokko yoo taallaqamanii ama waggaa dheeraa jiraatan itti deebi'uun hin danda'ama jedhu, akkamii kana? Maalii maalii taate? Dubartiin tokko yeroo tokko yoo taallaqamte. Dubartiin takka yoo xallaqamte yeroo takka. Tokkoon ayyee itti deebitee jiraachuu hin dandeessi, amata booda dheeraa booda illee ni qajaddadanii maarii haaraadhaanii jedhu, akkam akkamii kuna? Ee, baarakallah fiik. Xalaaqa jechuudha. Dubartiin takka yoo xallaqe, abbaa warraa yoo gadi dhiise. Naa. Yoo asitti beeki, garaagarummaa waan qabutu jira. Xalaaqni inni gad dhiisu tuni dubartii osoo walitti hin dabalaminiin, nikaaha qofa hidhatee takkaa walitti hin dabalamneen. Ta akkasiisa yoo ka gadi dhiisu taate. Wayta gadi dhiise sanirraa isii deeffachuu hin dandayu inni. Sii galee? Hayyee. Wayta gadi dhiise sanirraa isii deeffachuu hin dandayu. Kan wajjin daa'ima qaban hoo yeroo mata dheeraa Na dhageeffadhu kaa, na dhageeffadhu sii fixa, ni fixa. فما لكم عليهن من عدة تعتدونها jedha Rabbi Quraana keessatti dubbatee jecha. Wanni isiin eeggattu takka illee hin jiru. Ta duraan ta inni walitti hin dabalaminiin. Yoo amma fakkeenyaaf dubartii takka Itoophiyaatti nikaa hidhadhee wal dhabnee gadi si dhiisee jedheen, xallaqtuki gadi si dhiise jedheen, wayta an gassi dhiise jedheen kanarraa daqiiqaa walakkaa keessatti heerumuu dandeetti isiin anaa waan walitti hin dabalaminiif, walitti hin dabalaminiif jechuu. Ammoo dubartii duraan walitti dabalameen takka namni tokko gadi si dhiisee yoo jedheen, gadi si dhiise yoo jedheen, dubartii laguun itti dhufu yoo ka tahu taate, dubartii laguun haydiin itti dhufu yoo ka tahu taate, osoo laguu yeroo sadi ittiin dhufin, walmuxallaqaatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quruu, osoo laguu yeroo sadi ittiin dhufin deeffachuu ni dandaya. Si deeffadhee ati haadha manaa kiyyaatii jechuun ni danda'a jechuu, nama ragaa itti dhiyeeffatee. Yoo ammootu talaguun ittiin dhufne yoo taate ji'a sadi eeggatti sun. Wallaa'ii ya'isna min almaxiidi. Ta ammootu laguun ittiin dhufne yoo ka ta'u taate ji'a sadi eeggatti. Akkasuma ijoolleen daa'imummaaf laguun ittiin dhufne illee waggaa 10, 12, 13 faa taatee laguu yoo ittiin dhufin illee sunillee ji'a sadi teetti. Walumaa galatti dubartiin takka ji'a sadi hirra achi yoo tarte, abbaan warraa gassi dhiise jedheeni ji'a sadi hirra yoo tarte, nikaaha haarawa ken nikaaha haarawaa mahrii haarawaan deeffachuu danda'a jechuu. Sii galee? Yani utuu isiin nama biraatti hin heerumine deeffachuu hin danda'a jechuudha. Ee, takka takka gassi takka gadhiise innee mitiire, ta inni nama biraatti heerumtu suni ta yeroo sadi gadhiifamte. Ta yeroo sadi gadhiifamte haga nama biraatti heerumtutti isatti deebi'uu hin dandeettu. Hattaa yaduuqa al-aakharu min cusaylatihaa jedha rasuulli. Nama biroo wajjin heerumtee rafuun isii dirqama. Itti heerumtee seerumaan itti heerumtee walumaan jiraadha jettee jechuu. Ta ammoo inni takkittii gadhiise osoo hin deeffatin ji'a 4, ji'a 5 yoo taa'e, lafaa kaasee mahrii haarawa nikaa haarawaan akkasitti deeffachuu danda'a jechuu. Barakallahu fiik. Hayyee, galatoomaa. Ayyaa, ulfaadhu. Garuu kana keessatti ciddaan ammootu haamilaa adda. Dubartiin ulfa qabdu ciddaan isii ji'a 7s tahuu danda'a, ji'a 8 tahuu danda'a. Amma dubartii takka isii ulfa garaa qabdu ani gassi dhiise yoo jedheen, haga gaafa isiin deettuutti ciddaan isii kuni dheeraadha. Haga gaafa isiin deettuutti ji'a 7, ji'a 8, ji'a 6llee yoo teette jedduu kanas si deeffadhe jechuun ni danda'a. Ta ulfaatuni ji'a 3 fi yookaan laguu 3, wanni laguun silaa ittiin dhufu beekamaadhaa miti. Ji'a 3 wanni isiin laalamtu hin jiru. Ulfa isii san qofatu laalama. Daddaftee yoo deettellee, an fakkeenyaaf har'a gadi si dhiise jedheeni, isiin ulfa garaa qabdi. Waluma dhabneetumaan ganamuma kana ani gad si dhiise jedheen. Galgala deette. Wayta galgala deettu kana isiin khalaas. Wanni isiin ji'a 3 wahii teettuuf takka illee hin jiru. Fakkeenyaaf yookaan ani har'a gad si dhiise jedheen, asirraa yoo ji'a 6, ji'a 7tti illee yoo deette isiin, ani jedduu kanatti yoo deeffadhe isiin jaarti matiyyaa jechuudha. Alo, salaamu alaikum. Alo. Naasir Imoo keessa ka jiru. Hello, assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Hello, assalamu alaikum. Salaam wa rahmatullah. Akkam nagaa? Fayyaadha. Gaafii qaba. Gaafii takka Laguun qaba. Maali jette Mu'aaz Ismaa'il? Laguu jechaan dhiiga lagutti dhufu abaaboo jedhaniini, daraara daraara dhiiga lagutti dubartitti dhufu jecha ji'an. Haydi daraaraa jedhaniini maal beekaa bakka garitti. Mee maqaa mee dubartiin maal jedhama, maqaan isaa akkasuma mi? Ah, itti fufi, hin dhaga'ama amma. Hello, Sheikh, kan dhageettanii? Hin dhagaa, hin dhagaa. Gaafii takka qaba. Haya. Qaama ofii kanarra rifeensa kaasuun hin danda'ama qaama guutuurraa? Qaama gogaa kanniinirraa moo? Ee. Muhammadu, ati gaafii cimtuun dhuftee dhageette. Akka shari'aatti shari'aan rifeensa ofirraa haadaa ka jedhamu, akka shari'aatti rifeensa bobaa jalaa, rifeensa bobaa jalaa ofirraa haadanii, rifeensa ammootu qaama saalaa irratti nama bahullee ofirraa haadanii, hin dhageettaami? Rifeensa Ee, dhagaa ka jira, harkatti dhagaa. Nama bahu jira, rifeensa amma harkan nama bahu jira. Laala, harki kiyya kunuu rifeensa qaba. Ka qomarratti nama bahu jira. Uumama. Dhiira qoma, dhiira qoma dabbasaa jedhaniini, dhiira qoma dabbasaadhaan ka qomarra nama bahu jira. Dhuga. Nama garii ammoo ka miilarraa qabullee hin dhabamu. Kana ammootu haadaa waan jedhuun agarre ani, baarakallahu fiik. Kana haadaa waan jedhuun agarre. Mumkin dubartiin bareedumaaf yoo qaama isii kana yookaan miilaa fi qaama guutuu yoo dabbasaa ta'e, dubartii mumkin shuwayya mushkila. Shuwayya mushkila. Namatti hin tolu duuda kana guutuu wanni ta'e. Waan akkasiitu jira, amma waan akkasii waan argeef isin gaafachaa jira waan kana beeytanii. Dubartirraa hin deemu, faaxeen ufumarraa wanni haa jettu, garuu ka dhiiraa wanni haaduuf hedduu hin jiru. Wanni akkasitti yoo alakke haraa silaa bifa jijjiiree maruma dabbasaa jaldeessuma tahee akkasii wanni jedhe, suni waan biraati. Dhibee tahuu danda'a. Yoo ammootu aadima wanni ka ta'u taate, wanni akkasitti ofirraa waan ciraa jedhu agarre. Garuu shari'aan ka ciran nuu himte kaan ammootu waan dhooggelleen agarre, waan ammootu hin haadinaa jedhelleen agarre, waan itti ajajelleen agarre. Nama biraa gaafachuu hin dandeette, baarakallahu fiik. Ayyee, galatooma, ulfaadha, fayyaa ta'a. Kanuma gaafin ta'e. Assalaamu alaikum. Dhugama amma dubartiin gariin ta areeda qabdu jira, anfarroon kun itti yaa'e. Alo, waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Ee, baarakallahu fiik. Ana Haji Sa'aadi, sirrii jirta tilaalam. Qaba. Gaafiin kiyya biyya Suudii kana keessatti zakaatal fitri kana nama baay'ee, nama hedduutu karaa kanarra tata'a agartee yeroo iidaalaa kana. Yaa kiyaan, akkuma Su'uudii kana dhufe baadiyyaa taa'aa beektaan, takkaa magaalaa taa'ee hin beeku. Guyyama 3 magaalaa taa'ee hin beeku kan, dhugaa rabbi. Guyyama 3. Walaakin agartee yeroo ammoo agartee iidaalaa kana agartee beekatee halkanum kana agartee nama hedduutu karaarra taa'ee agartee waa namarraa fudhata. Irraa hin dhiyeessu, namni kun agartee nama qabaataa ta'ee agartee nama siila umsana agartee nama sanatti kennuu qabna moo masgiidatti geessuu qabna? Xayyib, naa kennaa, zakaa naa kennaa jedhaa namni kun. Akkuma kanatti agartee yaa'anii kanamarra taa'eetuma agartee namni agartee ittuma kenneetuma bira darba, namni ittuma kenneetuma bira darba. Namni kun silaa zakaatal fitri kun akka agartee yaa'anii jettanitti, akka olumaan jedhutti, nama miskiinaaf waajjaba. Namuma karaarra taa'usanii agartee hundaa kennuuf hin ta'a jechaan baana. Baarakallahu fiika. Tokkoffaa, namni zakaan ka itti kennamtu jechaadha. Zakaatul fixriinuu tahee kaan tahee, nama fakkeenyaaf akkanatti humna qabu, ka hojjechuu danda'u, ka dalagachuu danda'u zakaa ittiin kennan, sii galaa miti? Walaa liqawiyyin muktasib jedha rasuul. Nama humna qabu, ka dalagachuu danda'u, yoo dalagaan ka jiraatu taate, wanni dalaganii irraa fayyadamu yoo ka jiraatu taate, ittiin kennan zakaa. Sii galaami? Yoo qooyita kaan ammoo ka amma ati jettu kana, yeroo hedduu ijoolleen magaalaa hin gaafatti waan akkanaa kana. Ati nama qalbiin tee namni kun miskiinaa, homaan qabu, faqiiraa, rakkataa qalbiin tee si jettee agartetti kenna. Akkanumaan namnummaan itti kenneefillee darbitee biraa deemullee osoo hin taane, maaliif namni gariin walitti qabee gurgurata, nigdiidha wanni. Wayita amma wanni kana namni wanni ma fakkaatee zakaa ruuza kana walitti qabee, walitti qabee, walitti qabee, olii gadi deemee gurgurata, suuqarra raabsa, eegasi namatti gurgurata jechuudha. Sii galee? Kanaaf nama miskiina itti fayyadamettee yaaddu akkasitti ilaalii kenniif. Aywa, ta'an adabeetti ayyee galatoomii, inshallah umrii dheeradha. Hayyaaka Allah, barakallahu fiik. Alo, salaamu alaikum. Waan وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياك الله، تفضل. إيه كرجاء كم؟ Nagaa, alhamdulillah. Gaafii qaba, gaafii. Obsi xiqqishu, kaadhumti 60 kun sabar maal jetta dubbadham. Bar Qoy, qoy, qoy. Ana biraati Qoy. gaafii. Qoy, ka imoo kun, imoo kun, obsi mee, moobaayiliin bilbilaa jira dhaabboleessi kenna tokko halaa dubbadhu. Tayyib habiibi. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Gaafii qaba, Haji Saad. Ahaa, gaafadhu. Gaafiin kiyya, namni salaata hogga salaatu Namni salaata wagga salaate booda eega salaatee ka'e, bakka sanii ka'ee sunnaa maa bakkee jijjiiratee salaata? Ee, baarakallahu fiika. Rasuula keenya salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi maal jedhan? Namni tokko salaata yoo salaate, Hattaa yatakallama jedhan, haga yookaanii haasa'utti yookaanii haga bootaa sanii siqutti akka achitti ol ka'een salaanneedha. Maaliif jennaaniin, namni wallaalaan akkasumaan akkuma amma "Salaamu alaikum, salaamu alaikum" jedhee namtichi akkasumaan ol kaatee yoo salaatte, salaata akkasumaan salaata wahiittu jira jedhee sammuu isaa kana keessa waan galuuf, saniif yookaan haasawee yookaanii bootaa sanii siqee akkasitti ammootu salaata malee waan biraatiif miti. Ayyee, ammallee gaafii lammataa. Dhiyoo tana TV Islaamaa irratti gaafii wayii dhagahee, waraabessi halaalaa waan jedhan wayii dhagahe, foona waraabessaa nyaachuun. TV Islaamaa irratti waraabessi halaala kan dhageette? Ee. Aya. Wanni kun akkami? Sirriidha, sirriidha, akkasuma. Halaala foon waraabessaa? Eewa, eewa, akkasi. Ayyee, ammallee gaafii. "أصيد هي" jennaaniin gaafatanii, sila waraabessa hin al oolanii jennaaniin, "قال نعم" jedhan Rasuul, rakkina takka hin qabu, al ooladhaa, nyaadhaa jedhan waraabuun. Harree gallee itti seenna, nama harree amma biyyatti deebina itti seenna san beetanii. Oma takka yoo lubbuun sirraa fuute waraabessa wobolaa, wobolaa jechuudha. Warri amma ji'a Shaashamannee kun isiniin galu, wobolaa jechuudha, wobolaa. Ammallee gaafii, akka naannoo kennaa beektee, akka naannoo kenna Baaleetti waloonni beeyna garuu namni tokko yeroo fuudhu, eeganni fuudhee jedhe dhoysisaa jedhanii mallaqa walii qaban wayiitu jira. Bakkuma mara jira, Arsiillee hin jira, Jimma qofa hin jirre malee. Mallaqa san yeroo walitti qaban, namni tokko amma riyaala 100 yoo naa kenne, gaafa inni fuudhu ani itti waa irratti dabalee kennaaf, wanni kun akka ribaati moo akkamii wanni kun? بارك الله فيك. Dhoysisa. Dhoysisaa jechuun walumaa galatti. Yoo ani irratti dabalee siin kenniniif, inni ni aara namni suni. Gaafa riyaala 100 yoo naa kenne, riyaala 150 fa'a akkana dabalee kennaafi, garuu mallaqa ribaa nyaachuun haraama jedha, wanni kun akkami? Mallaqni ribaa kanaa mitillee, بارك الله فيك. Mallaqni ribaa kanaa miti, beeyte. Mallaqni ribaa kanaa miti. Dura wanni itti haa deebinu ati. Dhoysisaan, dhoysisaan akka Baaleettillee ni jira, akka Arsiitillee ni jira. Jimmatti ammoo dhoysisaan ni jiru. Akka Arsiifa bakka kanatti Arsiin dhiisi kaa akka jiidhaa kenniti, wallaahi mallaqa jiidhaa kenniti. Booda yoo warra rakkisan hin beeku, garuu wayita walii guuran mallaqa jiidhaadha. Namni dubartii takkittii fuudhee, namni 30, namni 20 yoo dhufe, nagahaan riyaala 20,000, riyaala 25,000, riyaala 15,000 nagahaan lafa kaatee gala, kiisa kaatee gala jechuudha. Mallaqni irratti dabalee. Ooyi ka naa obsate, naa obsate, hin dhagaa, naa obsin dhagaa. Amma jihaa Baalee kanallee dhoosisaan hin jira, garuu dhibba dhibbaan hoo giddii kenniti, wallaahi amma dhibba dhibba yuun kenniti. Amma Saudi Arabiyaa kun nama akka walitti dhiyaatu warra miizee faa yoo taate malee si dhaabaa bultiin kennitu. Riyaaluma 100 kennuuti, awwala 50 kenne jedhi, taa'ee irratti si caqas. Abboo, waa dabali, lakkisinuun geetti. Beeki, 100 kennuu eda, 50 kennee walakkaa tokko si karakkaree 50 irratti dabala. Sii galaami? Walumaa galatti mallaqa dhoysisaa jechuun, wanni kun akka aadaa biyyaati, wanni isa haramsullee hin jiru, wal qarqaaruudha walumaa galatti. Maaliif, namni fuudhe suni wacii tahee waan garagaraa baasaa, sii galaa miti? Waluma bira dhaabachuu, wal qarqaaru jecha. طيب, eega namtichi suni gaafas wanni kun hadiyyaadha, beeki keessa. Ila osomaa jedhamu, wanni kun akka hadiyyaatti sii kennama haga tokko, yaanii anillee ebeluu dhoysisaa hagana kenna jechuun kabaja keetiif, guyyaa san inni fuudhaa jira, harka qullaa ittiin dhaquu jedhee waa kenna, sii galee. Rasuulli ammoo صلوات ربي وسلامه عليه maal jedhan? "من أحسن إليكم فكافئوه" jedhan. Nama tola isinitti ooleetiniin jedhe, hin dhageettaami? Isinillee ammootu tola itti oolaa jedhan. Inni gaafa sii kennee miti, atillee ammootu kenniif. Dabalanii kennuufoo, dabaltee yoo kenniteef, sii galaami? Dabaltee yoo kenniteef, namtichi waan kana inni akka hibaatti miti ka inni sii kenne, keessatti inni waa barbaadaa, beek. Keessatti waa barbaada, naxaa miti, gaafa kiyyaa atillee waa jiitaa jechutu keessa jira. Dabaltee yoo kenniteef illee homaa rakkinna hin qabu. Maasha Allah, dhamaarree irraa guurraati, inshallah Rabbi keeyraa godhu. Akkasi, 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 بارك الله فيك. Ayyee, galatooma. طيب, waan ufiiteedha. Maaliif, gaafa tokko Rasuulli keenya صلوات ربي وسلامه عليه namni tokko gaala Rasuulaa kenne, gaala Rasuulaa kenne. Ta cidhaatii miti, inni wal qabsiisuu barbaachisa. Gaala kennee fi Rasuulaa eegasii Rasuularra waa barbaade. "أرضيت" jedhanii, sii taatee abboo? "Lakkin, jaalanne." Akkuma isin amma dhoysa irratti lakki hin jaalanne naan taane isa jabeessaa naa qabaadha. Ammallee aradiita jedhani laa fazaadahu qaala aradiita jedhanii itti deebitee qaala na'am kalaas amma naa ta'e. Awwala inni gaala kenneefi gaala kenneef kana inni waan biroo barbaada, innillee sii kennee innillee waan biroo barbaada, kennaa wahii barbaada. Namni waan garii akkanuma sii kennee sadaqaa jedha. Waan garii sii kennee sirrallee waa barbaada. Akkuma amma wayita ati Suudi Arabiyaa galte marqanii sitti dhufan. Marqi suni kabaja kee qofaatii miti, qorii keessa waa keettee itti achi deebisuu qabda. Yoo ati qorii qullaa itti achi deebifte osoo waa birrii wayii waa keessan kaayin maal abboo bira dhaqee na salphisee miti siin jedha. Sii galee tokko dhufee rasuulaa waa kenne. Rasuulatti waa kenne jecha. Eegasii rasuulli waa kennanii fi abboo sii ta'ee wannan sii kenne kun jennaan a lakki maal abboo waan jiituu fidee dhufe isin hagana naa kennitan la dabali dabali jedheeni eegasii rasuulli dabalanii kennaniif. Baarakallahu fiikum. Akkas. Alo, salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضل. Akkam nagaa? Alhamdulillah, bareeda. Gaafii qaba sheeka, gaafii durallee yaada tokko qaba, nasihaa garuu. Ah? Gaafillee qaba, gaafii dura yaada tokko qaba, yaada gabaabaa wayii jechuudha, nasihaadha yaani ka'eerim. Haya, inshallah awwala gaafii gaafadhuutii osoo hin dheeressine ni wanni jetta, abshir. Ayyee, dursa gaafii gaafadha. Gaafiin kiyya fakkeenya amma nuti warri Suudi Arabiyaa keessa jiru kun yeroo hedduu irra caalaan namaa nama waraqaa hin qabne, waraqaa teessoo nama hin qabne. Nama kana yeroo tokko shortaa yoo qabde, shortaan qabdee erga mana hidhaa galchite biyya garuurra jedhee ballaqa garanaa liqeeffatee garasii fuudhee dirqama akka hin galleef kafala. Kafalee bayu jira. 10,000, 8,000. Wanni kun dirqama itti ta'ee daniin kafalaa, garuu erga achii bahee mallaqa san rabbitti dhiifadhe guyyaa qiyaamaa naa fida yoo jedhe namicha irraa nyaatu sanitti deeyiniin taatu. Tokkoffaa, maal si fakkaate wanni kuni waan san mootummaan hin beekamuun beekuun sanillee beekuun barbaachisa. Mallaqa inni namtichi kun wayita fudhatu ufii dhuunfaa ufiitiin dhoysee fudhata, sunillee mootummaa ganutti jira ka dhufee mallaqa fudhatu sunillee. Rasuulli kenna la'ana Allahu raashii wal murtashi jedhan. Namticha gubboo kennuu fi ka gubboon kennamtuuf illee abaare jedhan. Namtichi kun amma si baasuuf gubboo sirraa fudhataa jira. Ati ammoo waan kanatti rakkinnatu si geessaa jira. Sii galee? Ufii itti kennitee wanni ati abaartu wayitu hin jiru. Inni biyya isaa keessa mirga guutuu qaba qabee si galchuudhaaf, sii galee? Inni ammootu mootummaa ganee fudhachuun sun sirrii miti. Ati ammootu kennuu fi sanirratti ati rakkinna dalagachuu fi sirra homaan jiran. Wanni ati abaartu hin jirtu, ammootu ufii itti kennite. Ta rabbiitu isa geettii jechaadha. Ganiinsa dalagaa jira waan Ani taateef. dirqamee itti kenne, haqatiyya fuula rabbiititti naa fidde yoo rabbitti dhiifadhe maa eegame. Laa laa laa, haqatee wanni fuula rabbi wayiitu hin jiru. Ufii itti kennite bara kara biyya keetii galuu dandeetta. Fedha keetiin itti kennite, santu naa taraa galurra santu naa taraa jettee itti kennite. Haqateetitti gaafni ati dhiifattu gaafa kaminni osoo inni laala gaafni haqatee ati rabbi dhiyotu kaminni osoo inni birrii hagana fidi yookaan si ajjeesaa yookaan akkana si godhaa jedhee fuutee itti kennite, gaafana namtichi kun ati du'a jalaa hubaasuuf itti kennite, gaafana akkanuma giddiin saa'ila sirratti ta'eeti jechaa kun. Ati garuu kana ufii keetii bahuudhaaf osoo inni si baasa siin hin jedhin ufii keetii kadhattee birrii sii kenna akkana naa godhi jettee ufii itti kennitee booda rabbi dhiifachuun hin jiru. Ayyee ayyee, bareeda. Gaafin itti aanu immoo fakkeenya amma namni tokko biyya ofiitiif osoo falmatu, anu fakkeenya biyya jiraadhee biyya kiyyaaf osoo falmadhu yoo nama ajjeese yookiin immoo yoo namni na ajjeese, ani nama ajjeese san irratti itti gaafatama lubbuu saniif yookiin immoo namni na ajjeese sun achi keessatti du'uu kiyyaaf ka azaabattaa moo shahiidummaa argata? Ati dubbii cimtuun dhuftee, namni tokko osoo biyya ofiitiif falmatu yoo ka du'u taate duuti isaa suni akkamii jette? Fakkeenyaaf amma biyya kiyyaaf falmaan Oromiyaa falmachuufin waraana diina faallaa Oromiyaa nyaatu duuka falmii godhaa osoo godhu nama isa ajjeese ufii hafe yookiin nama ajjeese san lubbuu isaa itti gaafatama biyya kiyyaaf mormaa jira yookiin immoo Yoo namni na ajjeese waraana san keessa osoo waraanu lubbuun tiyya tuni irraa gaafatamti jechuudha. Ee baarakallahu fiik. Nama biroolleen gaafatta. Kan amma siin jedhu, namni tokko nama saa'ila sirratti tahu tokko, nama haqa kee nyaataa jiru, haqa kee balleessaa jiru, si gabroonfataa jiru, hin dhageettaa miti? Kama tahee, ka Oromiyaayyuu tahee, akka dhuunfaattuu tahee, akkuma tahettuu haa ta'u, nama miidhaa sirraan gahaa jiru tokko, zaalima tokko ka haqa kee nyaataa jiru ufirraa deebisuudhaaf, duniyaa sirraa fudhatee, lafa sirraa fudhatee, warqii silaa ati itti fayyadamtu lafatee keessaa baafatee itti fayyadamee, qabeenya silaa ati qabdutti yoo inni ka fayyadamu taate, nama kana ufirraa dhoogguu qabna, ufirraa deebisuu qabna, haqa teenna nurraa nyaataa jira jettee ufirraa yoo ka deebiftu taate, jedduu kanatti osoo ufirraa deebiftu kana, awwala فعليك أن تدفعه بأسهل فالأسهل, haala laafaadhaan, aboo nurraa dhaabadhu, nurraa dhaabadha, nu ufiin deemuu barbaanna, ufiin uf hoogganuu barbaanna, sii galaami, nurraa dhaabadhaa jettaniin hin didan. Akkanumatti ammootu giddiin isin harkaa nyaannee, isin harkaa dhugnee, qabeenya keessan isin harkaa fudhannaa yoo ka jedhan taate, qabeenya keetirraa deebisuuf yoo ka loltu taate, namni suni haala kana yoo kasi harkatti du'u taate, من قتل دون ماله فهو شهيد jedhan. Namni qabeenya ufiitiif wareegame, akka dhuunfaattuu haa ta'u, akka nama hedduuttuu haa ta'uuti, qabeenya walii qabdan tokko nama حكم الصائل jedha. Waan akkanaa kana xukmii saa'ilee jedhamee beekama. Nama hisaabaa namarratti bahe tokko akkam godhan? Ufirraa deebifta. Si harkatti yoo du'e, duuti isaa sunillee hadara, dhiini isaa suni bilaasha. Ati yoo duute ammootu shahiideedha jechuu. بارك الله فيك. Kammootuu biyya kennaa kuni kamtu dhugaa kamtu sobaan xiqqishuu nama hin dhibaa. Akkasi walumaa galatti haqa keetiif yoo duute, ati fuulduree Rabbiitti hin gaafatamtu. Haqa keetiif nama haqa kee nyaachuuf deemu yoo ofirraa ajjeeftellee, fuulduree Rabbiitti illee hin gaafatamtu jechuudha. Akkuma dhuunfaattu, namni tokko amma qabeenya kee fudhachuuf yoo dhufe, akkuma dhuunfaatti ofirraa yoo dhooge, inni lakki qabeenya kee kana fudhachuu qaba jedhee giddiin natti yoo deemee, ofirraallee dhahee yoo ka dadhabu taate, eegasii yoo ajjeese, birrii narraa fudhachuuf dhufe, amma fakkeenyaaf na cirachuuf manatti natti duudan, bahi qabeenya kee kana keessa, mana kee kana keessaa hin baata yookaan si ajjeefnaa naan jedhan. Aha, hin bahu, lakkisaa, narraa dhaabadha. Hin dhaabannu sirraa, si ajjeefnaa miti. Ofirraa xiyyiitii itti kaayaan ofirraa ajjeese jecha. Osoo qabeenya kiyya keessaan bahin, gaafana dhiiga jaraa saniif Rabbi nan gaafatu. Yoo jarri na ajjeefte, ani shahiideedha jechuu akkasi. Maarree, an amma Oromiyaa bilisoomsuudhaaf ka'ee maarroo bira deemee osoo loluu wareegame shahiide jechuudha. Kan amma haqateen na falmadha, Oromiyaa falmadha fakkeenyaaf. Namni ati ajjeeftu suni eenyuu laaluun barbaachisaadha. Dhiigni ilma namaa kun beeyta hedduu kabajaa qaba. Shari'aan dhiiga ilma namaa kana hedduu kabajjee, sii galaami. Dhiigni ilma namaa kun hedduu kabajamaadha. Ka ati ajjeeftu suni eenyunni, ka inni du'u suni eenyunni, waa hedduutu jira, kun wal xaxaadha. Ati walumaa galatti deebiin ammaan sii deebise kama amma jiru kana, haqa ufiitiif namni yoo falmate homaa rakkina hin qabu. Ayyee, ayyee, gaafii sadaffaa amma gaafii gabaabsu akkasiin gaafachuudha. Namni tokko fakkeenyaaf karaa Suudi Arabiyaa kana yogguu dhufa, namni Yaman keessa kutee dhufa. Yogguu Yaman irraan kutu kana, namni mafrasa faa dalagee dhufa, jimaa dalaganii faa dhufanii, achirraa direct akkuma dhufanii mallaqa jimaa dalaganii dhufan saniin hajjii yoo godhan, umraa yoo godhan, ni qeebalamti? Mallaqa jimaa sanii immoo? Ee. Ati maal gootaa ka mafrasa wanni gaafattaree? Itoophiyaa irraayyuu namni ka jimaa qabu jira, ka oorruu jimaa qabu. Harargee keessa amma ka jimaan haftaamii rakkina lakkoofsan qabu. Jimmarraa, Wallaggarraa, bakki jimaan itti qama'amtu guutuun namni sun eessarraa ka jimaan haraama moo halaalaa ka jedhu kanarraa ka. بارك الله فيك. Ulamaa'iin gariin lakki jimaan oma takka rakkina hin qabdu jedha, warri isitti fayyadamu kun haraama jedha, sanirraa laalama. An amma lakki namni jimaa dalagatee mallaqa jimaa saniin hajjii godhe haraamaa yoo kasiin jedhu taate, ulfaachuu ni danda'a. San qajeelatti waan ulamaa'iin irratti walii galanii, ulamaa'ii amma fakkeenyaaf akka Baaleetti jimaan haraama on takka ulamaa'iin guutuun san irratti walii galu. Asiin Harargee yoo dhufte ammootu faallaa sanii ta'uu danda'a. Jimma yoo dhayxe, du'aa'iinuu akka waan jimaa malee hin qeebalamneeti. Masjida keessa jimaa kaahan, awwala du'aa'ii kadhachuudhaaf jimaa of dura kaahanii akkasitti du'aa'ii kadhatan. Kanaaf namni jimaa mallaqa jimaatiin hajjii hajjee, hajjiin isaa suni haraama jechuun xiqqishuun ulfaata. بارك الله فيك. Garuu irraa qulqullaa'utu bareedaadha. Hayyee hayyee galatooma garuu waan tokko dhaamsan asirratti dabarsuu barbaadu wanti isin asirratti dabarsaa jirtan kun waan ka'e ridaa diiniti akka kabajamaa kana irra caalaa isinirra nuti koomantii as jala jiru kana laala koomantiin as jalatti namni barreessu kun baay'ee waan fofokkataa hedduutu jira namni as jalatti wal arrabsu jecha safuu hin taane barreessuu waan adda addaa kanarraa uummanni akka of qusatu. Baarakallah fiik. Hayyaaka Allah inshallah yaada gaariidha ulfaadha inshallah. Daqiiqaa dheeraa haasofte akkas. Tole tole. Eegaa fi bareedaadha ji'a Ramadaanaa afaanii qabdanii koomantii jalatti waa waliin hin jedhinaa. Gariin Ramadaanu dagatee bara. Gariin amma kama waa dhageeffatuuf hin teennetu jira dalagaan isaa koomantii qofa. Muhammad Faaxeen gariin koomantii qofaatudha dalagaan isaa. As jalatti wal bilcheessitee eegasii jalaan dhayitee salaam aleekum jedhaan as warwab. Ati kawaita as jalaan ammootu bakka daawaa kanatti dhageette innillee nama daawaa dhageeffata innillee nama keeriitii jettiin innillee dhaqa as jalatti koomantii jalatti wal bilcheessanii eegasi alaa xuulii dhaqee dhuunfaan dubbisa mushkila kida Muhammad walla kida maa yanfa maa fi kuwees kida. Alo salaamu alaikum. Dhugamaa mi amma dubbiin an jedhe tun dhugaama dhugaame mee namni koomantii jalatti bakka yookaan liibii garagaraatti walii barreessee osoo dhuunfaa waliin dubbifne hafuun jira amma dalagama qoratee kanuma ka eegutu jira akka gaafa Maammadoo isiniin jedhee wayita mucattiin itti bilbiltu wayita maraa inni qur'aana qabate a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim nama rabbiiti inni isiin bilbillaan qur'aana banate fakkiri as jalatti akka nama daawaa dhageeffatuu si fakkeessee si bilcheessee booda addattiin akkas hin baane eeggadhu si himne nu akka hin nyaatamne booda. فضل حبيبي اتفوف. السلام عليكم. فيديو أخبرا قنسي فيديو سجل سبرا رجع جرا ليبي لا لا جرا تسن أخبرا شوف. أكمل يا جدالي. بريدة بريدة الحمد لله. نجحتم. جر جر. بقرب بالله جنبيك. آمين آمين. قافي وي أما سلسلة قافي تمام. ها؟ Asirratti illee gaafii isin gaafatamee ture gaafii nan isin gaafachuu deemu. Gaafii waa'ee fitrii kanarraayi. Aya. As anillee Suudi Arabiyaa Makkaa jira. Aya. Gara amata shaniiti akkasii fitrii ofirraallee baasee maatii koo biyyaarraallee baasa. Aya. Fitrii kana yoo baasuu amma ummanni gurraachi kun namni harka qalleeyyii kunniin achitti waggaa bakka bitanii dhumaan achumatti namaa kennantu jira. Namni kun yaadaa fitiriin kun kaba'uu fi nama yataamaa harka qalleeyyii yookaan waa dalagatee hin dandeenyerraayi. Akkasuma natti fakkaate yoo dogongoruu baadha. Miskiinatti baasan miskiina faqiira hiyyeessatti baasan. Nama kana hin beeknu garuu akkasumatti beeknee namni achitti wal saamaa. Akkasumatti binnee akkasumatti nama wal bira jiruun yoo nama baay'ee maatii baay'ee irraa kabaasu akkasumatti tokko tokkoon kennaa fi nama kana garuu miskiina ta'ee nama dalagatee hin dandeenye yookaan akka qalleeyyii yookaan onnaa ta'e irraa illee hin beeku garuu akkasumatti tartiibumaan kennaa. Galee jira gaafiin kee galee jira walumaa galatti ati wayita fixrii wayita kennattu صدقان فطري ككنمت أكما صدقاء زكاة كانت إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله نما سديت الرب دبة سنيف كنمت نما أما كانوا مكرا قبرة تائي وتسني بخانس بيا كان كيس جرا نمني قرين كان دلقا قرأتي وتأما فطرين جيت كان دلقا قرأتي بري فطري كان كان الراولك أبي كان الراولك أبي روزا كان سوق كان في دي قرقرتي أجت قرقرتي ملق الرارقة جرايتها galiidha wanni mallaqa biizinasa. Sii galee kanaaf ati haga nama tokko rakkataa jechuu beeytu nama qalbiin teellee irratti si amantee aboo namni kun miskiina jettee akkasitti ilaaltu ka akkasii sanii kennu jechaadha. Miskiina jettee haga hubattu nama hubattu tokko ka yookaan kiraa waliin galtan taate nama si afoo galu taate ka maatii hedduu qabu ka rakkina qabu laaltee akkasi kennitaaf. Maaliif kaama karaa gubbara taa'u kana yoo shakkite ofirraa itti dhiifte nama birootii kennite dacmaa yariibuka ilaa maa laa yariibuka jedha rasuulli salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi waan si shakkisiise dhiiftee waan si hin shakkisiisin dalayte akkasi gabaabinumatti ta biroo qabaatte itti fufi. Garuu ani amata shaniif akkasi amma dura hin beeku akkasi kennee jira akkami garuu. Ka dabre dabree jira ka uf duraatiif siin jedhani ka uf duraatiif akkasitti eeggadhu jecha maali. Ayyee gaafiin kiyya kan lammata. Jamaadhaan osoo salaannu ani jamaa duubarraan dhufee jamaan awwala saffii lamaan salaatu jiranii duubaan itti rakkee. Yoo arrii dhufeetiin itti hidhadhu isaan attayyaata yoo attayyaata ta'anii amma ol ka'anii. Lammaffaa irratti jamaan kun attayyaata taa'ee ol ka'anii salaamata baafatanii ta'eetiin garuu attayyaata jiranii ani birumaa ol ka'ee akkasumatti itti fuufee salaatee garuu isaallee attayyaatuma ta'anii ka'anii ol ka'anii rukuu lamaa salaatanii ka'anii andammoo rukuu lamaa bakka isaan ta'an sanitti yaani salaamata baafatanii ras'ee duubaati wanna jedhanii akkasuma ol ka'ee kophaa keetti fuufee salaatee akkamitti wanna jedhama. Maa booda jarri illee ol kaatii mitiire? Xayyib jarri waa achiin haftee booda kaatee salaatiin jarri. Jarri ol ka'anii ani ol ka'ee gad deebiin illee na wanna hin jenne akkasumatti salaatee ani kophuma kiyya. Laa laa itti isuma wajjin kalaas egaa awwaala jarri attahiyyaata irra ta'anii ati waan jarri salaama osoo jarri hin baafatin akkamitti ol kaata aslan ati salaama baafatte moo ol kaatee walii ilaaluu qabda dura. Ani waluma ka'ee sabbiin hedduun naafoo jira uummanni waluma gataa akkanatti yoo na jedhaa walilleen arganii bakka dalagaati akkasumatti salaatee ani kophuma kiyya. Itti deebitee waliin salaatuu qabda turte. Itti deebitee waliin salaatuu qabda. Yoo ammoo wayita san dogongoraan jarri yaanii khalaas salaama baafatte jettee namni biroo si duraa ol ka'ee waan adda salaatan seetee imaamticha waan salaama baafate seetee eega ammootu adda yoo ka salaattu taate salaanni kee sahiihum. Yookaan ammootu yoo dogongortee waan jarri salaama baafatte seetee biraa ol kaate eegasi jarumatti deebitee isuma duuka deemta jecha mutaaba'ama imaamaa goota eegasi isuma hordofta. Ayyee jazakallahu khairan. Hayyaakallah. Laa lama laa lama kanuma isiniin jedha laa mammadoon tokko maal jedhan masalat sheekaani amantanii dhiiftanii akka asuma jalaa dubartii sadihii argadhee jedha dubartii sadihii asuma jala komanti makeessan jalaa faaxee sadihii argadhee jedha. Halo, salaamu alaikum. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaadha. Profeesar Sufiyaan Muhammad Profeesarri silaas keessa maal godhamu? Haya itti fufi baarakallahu fiik. Gaafii takkaan qaba. Haya. Yeroo waa tana gaanii beektanii gaa dhiirti gaa sa'a soommanaa tana fa'aa jaate ishee dhalaa dhalaan deleedii akka ijoollee qabnaame. Dubartiitu dalagaa biyya Arabaatti dubartii dalagaa jedhaa jirta. Ishi. Kaa ijoollee tana kaafama kutii tunillee soommana kaa ijoolleen gisee ni sirrafne fa'aa kaa ijoollee tana rafenne fa'aa akka waa'ee tumnee fa'aa arrayyi soommanee fa'aa nurraa badii soommana waan qabnu ennaa akka shari'aa islaamaatti akkam sila. Ijoollee xixiqqoo tumtanii? Maaliif sila? Oga ishee rafuu jijjiifaa shaanaawwan goona. Baarakallahu fiika. Ijoollee abbaa warraa haati yookaan daa'imman ofii tumuun barbaachisaa miti. Shari'aa yeroon ijoollee daa'imman dhahaa jette. Sii galaami? Wayita salaataati. Yookaan wayita jarri waa balleessite ta'aziira godhuu ima danda'a inni wayita ijoollee waa balleessite lolaniini xiqqisho akka waan isiin sanirraa sirra witu godhuun ni dandahama. Haaraftuufillee lolaniini yoo saniinillee karaftu taate rakkinnan qabu. Garuu akkanumaan akka dubartii garii daa'imman tumanii duuda kutuun barbaachisaa miti. Ammoo osoo soomana qabnu fa'aa hawaarra ijoollee tanaan dheesi ijoollee na arjee soomanni kiyya badii fa'aa gisee na akkam silaa. Laa soomanni saniif hin badu baarakallahu fiik. Jazakumullahu khairan galatoomiyya. Akkas. Namni ka soomanni wanni jedhan ka nama gugurdaa yoo ka walloltuun taate kan amma ijoollee ati maaliif yaani faayidama jaraatiif ka shari'aan jettu nama biroo yoo ka waasiin jedhu taate falyaqul inni saa'im abboo ani soomana qabaanarraa dhaabadhu jettaan jecha nama biroo maammaduma guddaan kun yoo kasitti deemu taate kasi arrabsu taate soomanaanarraa dhaabadhu jechuun ni dandeetta. Halo, salaamu alaikum. Ayyaa kala namni imoo keessaa kun naa obsi ka bilbila keessaa kun dubbadhu. Funyaan qabattee naasawin maa inni? Gaafiin yani yeroo amantaa kiristaanaa hordofu kana hoggaa ayyaanni jalaa seeni hoggaa ayyaanni jalaa seeni kana hoggaa inni itti bilbilee misaal yoo gaafa tokko baadhoo ayyaana magattiisisee jedha akka hin ta'e asirratti gaafiin. Hin jiru wanni akkas jedhu. Nama amantaa islaamaatiin ala amantaa biroo hordofu baga ittiin isin gahee baga gammaddanii baga ayyaana geettanii jechuun hin jiru. Ati kana jechuun maa inni ayyaana jaraa san jaalatteefii jirtaa jechuu waan jarri hordoftu san jaalatteefii jirtaa jechuu sun ammoo tun ta'u amantaa islaamaa keessatti. Walumaa galatti hin danda'amu jechuudha. Hin danda'amu tasumallee tasumallee. Gaafii lammataa. Aha. Gaafii lammataa waa'ee Ramadaan har'a gaafachuu barbaade. Haya. Waggaa Ramadaan namni akka keessa dhufan miti dabre kana keessa guyyaa muraasa irraa nyaadhee jira bas guyyaa lammataa kanarraa osoo waggaa lammataa kanatti soomni kun gubbaan naddeebi'ee kana ittiin jira sanoo akkamiin godhaan jira. Maaliif nyaatte san? Dambaa seenanii namni hedduudhaa namni biyya arbaa keessatti batiraanaa bas guyyaa hedduu akkasatti guyyaa hedduu soomee bas guyyaa kaan namni nabbaatee hojii seenaa namni bira nyaatee galmaa kee nyaattee nagadhanii wajjin nyaanne kadaa deemsina nyaadhee kadaa osoo hin deemsin kun naddeemne. Sila ijoollema Oromootu yaanii wal geettanii walumatti babbaay'attanii guyyamaan rakkinna takka malee baxaraanumaaf akkanumaan soomana cabsitanii? Bataraan illee osoo hin dalagaa jiranii bakka bakka dalagaatiin hin dalagaa dadhabanii dalagaa irraa bu'an hin jedhamne eegan bakka yommuu kan akka hin nyaanne deemsina nyaadhee dadhabnee booda kun waggaa nu deemte. Ee baarakallahu fiik. Tokkoffaa namni soomana rakkinna takka malee cudrii takka malee kan dhukkubsatin ka karaan deemin sii galaami akkanumaan lafaa ka'ee qadaa deebisa jedhee nyaachuun hin jiru. Akkaan dhoggaadha akkaan dhoggaadha akkaan jechuu amdan namni soomana beekaan beekaan yeroo biroo kafala jedhee cabse fuulduree rabbiitti itti gaafatama. Sanirraan ka'ammootu sirraa hafe guyyaa cabsitan san qadaa hin kafaltanii xurmaa ramadaanaallee balleessitan xurmaa ramadaanaa kabajaa ramadaanaa balleessitan isin beekaan nyaachuun ji'a rabbiin keessa hin nyaatinaa jedhe keessa beekaan nyaachuun xurmaa kabajaa ji'a ramadaanaallee balleessitan silaa osoo mootummaan islaamaa wahii jiraatee tacziira isin godha garafuu haa tayuu hidhuu haa tayuu birrii wahii ammootu qixaata irra kaahee birrii hagana kafali jechuunii haa tayuu silaa waa godha jecha tacziira godhuu dandaya mootummaan islaamaa osoo jiraate nama ramadaana keessa guyyaan nyaatu hidhuu dandaya mallaqa kafalchiisuu dandaya waan tokko irra kaa'uu dandaya suni waan hin jirreef amma ati tawbaa rabbi deebi'uu qabda rabbii keetirra istighfaara barbaaduu qabda balleessaa guddaa balleessite ramadaana keessa beekaan nyaachuun dhoggaadha baarakallahu fiik qadaallee kafalii tawbaa rabbii keetitti illee deebi'i dogongora dalaydan saniif waan laaftuu miti jechuu. الصوم لي وأنا أجزي به ربي ويتجد مالي نمني يدع شهوته وطعامه من أجلي أو كما قال الرسول عليه الصلاة والسلام نياتا أغاتي في وفي غوتوان الإيسوف صدا ربي تيف كان إيسي أموتو نمني يروبرو قدا كفلا جدي أكم فدت نياتا رغون سريمت أكس ألو إيمو كيسا كجرو محمد. الو الو. مرحبا تفضل. جسادك كم نجرتو؟ بريدة بريدة الحمد لله. بقرب بسم فيس كمي. آمين آمين كغاري والله دنسانا. غافين كبا غافين كبواي مسلاتا كان الرأي. أها. فكين في صلاة عشاء تي زهري تي ركعة أفريقنا yeroo ana alaa seenu rakaa sadii na dura salaatani. Aha. Takka dhaqqabadhe jechuu masjidatti. Takka dhaqqabatte. Yookaan rakaa sadi waliin sadi na dura salaatanii takka dhaqqabadhe ani. As keessatti odumaa salaannu imaamtichi dogongore ana takkitti qofan na jala taree takkitti itti tare na jala tarte san itti naa guute inni rakaa shan salaate dogongoraan. Haya. Ana akkam godhuu qaba ol ka'ee itti guuttachuu qaba moo garuu inni dogongoraan itti naa itti guute. Isuma duuka deemtate. Jaraa dogongora. Walumaan salaattate. Sii lama taate jechuu gaafas. Ee ana itti guutamte takkitti na jala irratti sun jaraa immoo shan taate rakaa shan taate ani immoo tu eegas irraa hafeetiniin itti guutuu qaba moo ta'a jaruma tama jara wajji dogongoraan itti guutamte santu naaf ta'e ana. Tama inni ati ati sirrii salaatte ka ati jaraa dogongora taate malee ati siif ammootu raka'aa lammaffaati isin. Ee fakkeenyaaf wayita dhalaatee rakaa sadii tura dura salaata. Naagalee bar naagalee jira gaafiin kee ifa galaadha. Hin herregattaa jechuu ati isii san ni herregattaati. Ani herregadha wanni itti guutu hin jiruumi. Hin herregatta isii sana. Maaliif kaa yookaan beekaa ziyaadaa goote si harkaa taate. Ayaa. Ee ani ziyaadaa taate jechuun ani yeroo hedduu itti salaatu akkasumatti eega jarri itti guute dogongoraan itti guute ana itti guutamte jedheetuma itti dhiisa. Akkas. Gaafiin biraa immoo amma yeroo erga biyya kana dhufeetiin hin jedhe arabaan walumaan iddoo dalagaa kana osoma jara bira dalaguu. Aslan inni balleessa yoo beekan duukan deeman. Fakkeenyaaf amma raka'aa akka amma raka'aa afuraffaa keessatti imaamtii dagatee raka'aa shanaffaaf yoo inni ol ka'e inni balleesse osoo beekan inni raka'aa shanaffaa salaataa jiraa jecha osoo dhibbaan dhibbatti beeku warri isa duubaan salaatu sun isa wajjiin ol ka'anii waliin hin salaatan jechuu beekaa ziyaadaa godhuun hin taatu. Haala kanatti mutaaba'aan isaan barbaachisu jecha taa'anii tumaan eegan. Jarallee hin dogongorsiise wanni sun jarrillee hin galleef yookaan afur jedhu yookaan shan yookaan nuti dogongore yookaan isa jedhu. Gaafas rakkinnan qabu gaafas gaafa jarrillee walumaan dogongoran rakkinnan qabu duuka deeman. Gaafa ammootuu dhibbaan dhibbatti inni raka'aa shanaffaa salaataa jiraa jechaa beekan imaama hordofuun dirqama jedhanii ol ka'anii isa wajjin isan hordofan jechuu gaafan. Hayyee bareeda. Gaafiin biroo immoo waa'ee fitiriitirraa erga biyya kana dhufe ani araba kana warra bira dalagu kana walumaan faxarallee yoo salaatallee walumaan salaannaa fitirii kana bara hundaayyuu an hin baasa jedheetiin ruuza bitee haa ta'u waan ta'u birri itti kennee yookiin ruuza bitaa jedhanarraan fuudhanii ati akka ilma kennatti ilma kennan garagaraa numatu sirraa baasaa jedhan gara waggaa torbaatti isaanumatu baasa akkami fitiriin tunoo? Hayyama keetiin sirraa baasaniimi? Ani garuu ufuma matama kiyyaa ofirraa baasuu barbaade matama kiyyaa jechuun. Jarri wayita ilma kennati ati maali ati addaa yookaan nutu sirraa baasaa jedhu. Ati hayyama keetiin wayita sirraa baasan san hayyamuma keetiinimi? Isaan akkana jennaan nama saalfachiisa kaa'ee ilma kennaa miti ati bakka ilma kennatti si ilaalan wajjin nyaanna wajjin fatarraa waa hunda. Habiibi bakka saalaan jiru gaafii ansi gaafadhu naa deebise gaafii ansi gaafadhu hayyama keetiin immoo hayyama keetiinii miti. Hayyama keetiin hayyee baasaa jedheenituma itti dhiise ka. Tokkoffaa ammoo wanni sii galuu qabu sillee jaalatan akka ilma isaaniillee taatu tana anumatu ofirraa baasaa sadaqaa tana abbamatu ofirraa baasuutu dirqamaa homa biroo naa gootan jedhi ofirraa baase ati mataa keetii jecha. Hin qabda waan taateef ati ofirraa baase. Ta duraan dabarte ta duraan dabarte dabarte namni biroo sadaqaa fixrii kana namni biroo walirraa baasuun hin tahamoo hin tahu ka jedhu kanatti ulamaa irraa warra hin tahu jedhee jira. Ulamaa irraa ammootu warra lakki yoo abbaan suni hayyama godheefi hayyama isaatiin narraa baasa sirraa baafne jedhanii xayyi homaa rakkina qabu narraa baasaa jedhee yoo inni hayyama godheef baasuun hin tahaa warra jedhu jira. Ati sanirra amma mataa keetii hin qabdaa wanni tuni xuhuraa lissaa'im wa xucmaa lilmasaakiinii waan taateef mataa keetii hin qabdaa riyaala 15 riyaala 15 tanaa jedhee ilma keessan tahuun dhabu anumatu ofirraa baasaa jedhi ofirraa baase akkas godhi irratti didi tana anumarraa baasaa natu ofirraa baasa jedhiin. Hayyee gaafii biraa dabaladhu yeroo hunda ima yaalanaaf buutida isinumatti yaala hin dadhaba garuu. Tayyib gabaabsii gaafadhu sa'aatiin illee dhumatee jira. Ammas waa'ee salaataa isinirraa salaata kana yeroo hin deemne shabaaba wajjin yeroo tokko tokko bakka gaalaa haa ta'u imala karaa haa ta'u karaa fagoo miti hin salaannaa akkuma beektan kaa salaata kana jarri itti jarjaranii salaata amma wayita faatihaa wayita qaraanu wayita silaa jilba kana qaba jilba qabannee subhaana rabbii alaziim wayita jennu aamin jennaa wayita laga duunnee suduuja buunu silaa dhaqqabnee subhaana rabbii alaalaa jennee iyyuu nuun dhaqqabnu karatti jenna. Akkami salaanni sunoo hin mudditi jechuu walumaa galatti hin mudditi wayita ani amma akka mataa keessa wayita jedhu hojii salaatu osoo faatihaa qara'ee hin geessine jilba qabatti. Baarakallah fiik gabaabdumatti namni ati duubaan salaatu tokko yoo salaata waajibaata salaataatii fi arkaana salaataa guuttachuu dadhabde nama isa wajjin amma achi wanni isa wajjin salaattuuf hin jiru. Buleessa kiyyaan si wajjin salaatuu dadhabe salaata hin jirjirsita osoo an faatihaan qara'in gajjettaa subhaana rabbi al-aziim jechuu hin dandeenye du'aa'ii wayii jechuu hin dandeenye adda salaatattee ofirraa adda kee salaatta jecha. Itti himtee yoo inni fooyyahee ahlan wa sahlan waan gaarii yoo inni hin fooyyahin wanni rabbi salaata wayita dubbate awwalumayyuu wa aqiimu salaata jedhe warra salaata dhaabanii seeraan arkaanaa fi waajibaata isii guutanii salaatan jechu. Yoo namtichi ati itti hidhattee salaattu wayita mujarraduma siin salaatuu malee haga ati yookaa faatihaa fi waajibaataa fi yookaa tahiyyaataa fi waan garaagaraa ati jettu yoon eegin nama jerjersu yoo tahe wanni ati waliin salaattu wayiitu hin jiru adda kee ofirraa salaatta. Yoo ammootu ati rakkinnuma Tole, salaatuma fayyaa kana ta'aa keessatti gaarii. Namni gariin ufumaa rincica. Wayta kun sila alhamdulillahi rabbil aalamiin jedhee qara'u, inni suuta qara. Akkas yoo ka ta'u taate, suni rakkinni keeti san fooyyeffadha. Yoo jarrummaan tuni salaata keessatti ka jerjersitu taate ammootu, adduma ofirraa Jarra salaataa jechuun jechuudha. araba shabaaba arabaati. Maal kuni jechuun bari osoo wajji salaattanii arguun ooltanii, odoo hin muddite akka waan ugur hedduu kamamun oomanni asuma zarraa jalaa masgiida jalaa kan. Naagalee jira, inshallah, barakallahu fiik. Akkasi gaafiin isaa. Gaaffii takkitti si xumura. Laa laa laa, hin gaya, hin gaya. Isinitti si dheeressi. Hin gaa, maa hedduu gaafadhu. Takkitti tun jabdu jabdu isi. Ayaa, mee gaafadhu tayya. Rabbi itti araarama, waan biyya akka tasaa ta'anii hin jiranii, erga daa'imummaa maanarraa du'anii akkami mee isaaniif maal godhuu qaba? Yeroo hunda qur'aana si nama baratee, garuu qur'aana sinuma beekaa hin qaraallee, sadaqallee hin godhaafi. Akkami wayita qara'u kana maal jedheetiniin qara'uufii qaba, yookaan akkamittiin iyyadheetiniin maal maal qara'uufii qabame? Baarakallahu fiik. Nama du'e wanni isa fayyadu jedhan. Hin dhageettaa miti? Ilmi yoo irraa hafe, akkuma rasuulli kenna, aw waladin saalixin yadcuu lahu ka jedhan, ilma gaarii ka du'aa'ii kadhatuuf. Kuni akkaan barbaachisaadha. Du'aa'ii isaanii kadhadhu. Yaa Rabbi, haadha tiyyaa araarami. Yaa Rabbi, warra jannataa godhi. Yaa Rabbi, isaan milkeessi, du'aa'ii kadhadhuuf. Irraa sadaqadhu. Maqaa isaaniitiin miskiina nyaachisi. Maqaa isaaniitiin khayriin tun isaanii haa yaatu jedhi, boolla bishaanii qoti. Qur'aana bitii madarasaa keessa qoodi. Khayriin akkuma wayta isaan jiranii sanitti tola itti ooluu dandeettaa jechuudha. Ammallee tola isaanitti oolurraa tokkomaa inni hiriyyaa isaanii, hiriyyaa haatetii, nama duraan wayta isaan jiran jaalatan, nama haatee jaalattu, hiriyyaa haatetiitii uffata bitiif, waan tokko tokko godhiif, waan wacii kenniif. Kunillee toltuu isaanii irraa isa tokko. Akkasi, baarakallahu fiik. Tole, fayyaa ta'e, umrii dheeradha. Hayyaak Allah. Khalaas, bilbila nama tokko jalaa fuuna. Alo, salaama. Ka bilbila keessa ture jechuudha, obboleessa keenya tokko. Alo, salaamu alaikum. Alo. Alo. In dhaga. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kam nagaa? Bareeda, alhamdulillah. Gaaffiitti sooma waggaa 3 wayii sooma osoo hin soomin na jalaa tare. Maaliif? Karaa deemaa beektanii, warra amma kun warra karaa Yamanii kana deemu, yeroo tokko Sumaaleedha, yeroo tokko mootu karaa biraatti, akkanatti waggaa 3 jechuudhaani, waliigala waggaa 3 soomuu hin dandeenye. Tole. Ka waggaa 3 kana amma isaaf isaa dagadhee, ka waggaa 1 qofa beeka, guyyaa 10 wayii soome. Ka waggaa 2 kana immoo amma isaafni isaa na dhibee, waliin wal harkaa dhabee, erganuu irraa soome, haga irraa soome san guyyaa hagan irraa soome, guyyaa hagan irraa soome na harkaa wallahi waggaa hedduudha, garuu dheeradha, gara waggaa 5 akkana 6 7 ga'uun oolu. Ee, baarakallahu fiik. Namni soomanni qadaan irra jiru tokko, ka isarra jiru daynullahi ahiqqu an yuqdaa, qadama san baasa. Yoo ammootuu qadaa san guyyaa meeqaa ka wallaaltu taate, sammuu tee keessatti istafti nafsaka, ufumaa uf gaafadhu, guyyaa hagana tahinna, guyyaa hagana tahinna jettee uf gaafattee, waan qalbiin tee irra gadi dhaabatte soomantaa jechuu. Waan qalbiin tee irra gadi dhaabattee, lakki, guyyaa hagana cabsuun oolu, ani guyyaa hagana karaa deemee guyyaan ani hin soomin guyyaa hagana jettee, waan qalbiin tee irra gadi si dhaabatte guyyaa hagasiisan soomte. Yoo achirraa ka waafan taate, araarama rabbii keetirra barbaadda, homaa sirra hin jiran sanii achi. Ayyee, inshallah, galatooma, galatooma. Ayyaaka Allah. Garuu ulfaadhu. Gaafii nama isin gaafatu dadhabaa dafanii osoo gaafatanii bareeda, akkasitti, galatooma. Akkas, inshallah, ulfaadhu, jazakallah khairan. Akkas, inshallah, obboleewwan keenya, baarakallahu fiikum. Rabbi umrii isin haa dheeressu. Jajjabaadhaa, wal jajjabeessa. Warra carraan argatin ammoo nutti hin aarinaatii dhiifama nu godhaa isiniin jenna. Sa'aatiin dhumatee isiniin jira. Wanni WhatsAppiin olii gadi ergan kun isin bira gahe moo anuma qofa bira? Ka du'aa'ii soomana afaanii qabdanii filannoon dhiyaateetii ka jedhu tokko isin bira hin geenne? Yaa Rabbii kiyya, hoon dandeettaa, Rabbii kiyya, soomana Ramadaanaa afaanii qabdanii filannoo kana, filannoo ammootu ampuulii yaa Rabbi nuu godhii ka jedhu tokko isin bira gahe? Mee warri bira gahe, wanniin sun filannoo baranaa kana, filannoo ampuulii yaa Rabbi nuu godhi ka jedhu, soomana afaanii qabdanii, jiini ji'a Ramadaanaati, ji'a du'aa'iin keessa qeebala. Maal beeka, yooma akka dhuunfaatti illee waraabanii natti ergan, I don't know. Filannoo baranaa, filannoo ampuulii yaa Rabbi godhi. Allah yahdiikum Allah. Allah Allah yahdiikum. Cinqaa maaltu barbaachisa? Wanni filatamaa jiru ampuulima, wanni biroo hin jiru maal, wanni biroo hin jiru maal rakkattan sila? Yoo dhuunfaallee akkasii waraabanii natti ergan, yoo ammoo gareema WhatsAppii bakka mararraa olii gadi ergan garuu irraan beeku ani akkasi. Ampuulima filatamaa jira, wanni biroo wanni jira maaltu raayyoo qaaqumaan barbaachisuu yoo biyya san keessatti ka filatamaa jiru ampuuliidha, wanni biroo hin jiru. Mee agartanii amma gaafa filannoon kamoo hate ampuuliidha gabaabdumatti as baame kanuma dhaga'uuf teetta. Mee na dhaga'ime hin dhageettaa na dhaga'i, wanni biroo wanni ati dhageettu hin jiru kana malee wanta. Kurraazii filanna jette Farhaan Gazzaalii. Walla kurraaziin illee afuufanin dhaamaa, ampuuliin lafa buutuun cabxii. Osoo waan gugurdaa wayii filatanii, waan akka hadiidaa ka waa cabsu kana wanta akka isatti hin buune beeyte, ka akkasii isa wayyuun oolu akkas. Insha Allah, jazaakumullahu khayran wa ahsana ilaykum. Rabbi jazaa isin yaadee bu'u mara keessanu rabbi isin haa milkeessuuti. Biyya teennallee biyya nagahaa rabbi haa godhu. Dhugaa dubbachuudhaaf biyyi yoo kufte kama jiru santu waliin kufa beeytani. Amma ka jiru ka waa qabu kun ima nyanyaatallee, hiyyeessi miskiinni ammootu ka waan nyaatu ka waan dhugu hin qabne, ka duraanuu qotatee waggatti kuntaala 1 kuntaala 2 argatu hedduu rakkata jechaadha. Yoo biyya keessatti ammootuu lolli garagaraa yoo heddummaate, rabbi nagaha haa godhu. Rabshaa lola biyya keenya keessa jiru kana rabbi kaasee waan faayidaa ummataa qabu, waan ummanni itti gammadu rabbi fidee, waan ammootuu biyya walitti buusaa, waan biyya diigaa rabbi nurra haa qabu. Oduun xiqqo xiqqoon xiqqo xiqqoon wanniin Chaayinaan gadhiifti sun Itoophiyaa gubbarra jira ka jedhu illee hin jirama. Itoophiyaa qofaa miti, addunyama guuturraayyuu rabbi haa deebisu. Bahara keessatti haa bu'u, bakki itti bu'u hedduu jira. Kanaaf biyya mararraayyuu rabbi balaa haa deebisu. Barakallahu fiikum inshaallah. Jabaadhaa, wal jajjabeessaa, wal jaaladhaa, wal kabajaa. Nama isin jibbullee hin jibbina. Hin agartanii miti, nama isin xiqqeessullee hin xiqqeessina. Akkas inshallah mara kennaa rabbi nu haa milkeessu. Jiini ji'a kabajaatii, ji'a ramadaanaatii. Nama ji'a kana keessa milkaaheetiniin ammootu warra rabbi isaa araaramurraa rabbi nu haa godhu. Nama ji'a kana keessa sadarkaan isaa ol fuudhamu, hiyyummaan isarraa lafa teettu lafa kaahamtu jecha, fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim jedhanii miti. Nama ji'a kana keessa milkaahee hiyyummaan isarraa lafa kaahamtee warra milkiirraa warra tahu rabbi nu haa godhu. Xiqqaa fi guddaa keessan bakka jirtanitti ka hidhamee rakkinna keessa jiru, ka yaanni ammootu isa dhiphise, ka hayxi isaa isa jalaa fudhamtee haqa ufiitiif halkanii guyyaa ammootuu boo, ka jaarsi dubartii jaarsi isa rakkise, jaarsi isii rakkite, akkasuma jaarsa dubartiin rakkifte, mara keessanuu rabbi furmaata isinii haa fidu daddaffitti jechuudha. Du'aa'iin nama ramadaana qabuu ni qeebalamti. Keessattuu wayta ramadaanaan ooltanii wayta fuxuura qopheeffattan san rabbii keessan kadhadha. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار جرا. دعائي تيسان أموت ربي كيسان بوها جتشا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك وجودك وكرمك عمن سواك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير النجاح وخير العمل وخير العمل وخير الحياة وخير الممات. وثبتنا وثقل موازينا وحقق إيماننا وارفع درجتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئاتنا يا أرحم الراحمين. هل كان يقول يا ربي كيسا نتبوها ربي جل حركة قبتشون تكين قبو حر إلما ما جل حركة قبتشوتو بدا أملي rabbiin jala namni harka qabate yoomiyyuu milkaahaadha, yoomiyyuu kabajamaadha, rabbiillee sitti gammada jechaadha yoo ati harka isa jala qabatte. Kanaaf mara keessanuu warra carraa argattanis, bilbilli isin jalaa ka'es, warra carraa hin argatinis, marti keessanuu nu hoffolchaa isin jenna. Barakallahu fiikum. Akkasuma warri koomantii jalatti gaafii keessan barreessitanii arguu dhabee dhiifama naa godhaa isinin jedha. Haasawa keessatti yoo dogongorre nu hoffolchaa. Warra share waliif gootanii waliif dabarsitan, jazaakumullahu khayran wa ahsana ilaykum. Ma'a salaama. Guyyaa gaarii isiniif haa ta'u. Warra isin biraa guyyaadha, warra isin biraa halkanii halkan gaarii isinin jenneetiniin jirra. Ma'a salaama.